akkamitti konfidentii ta'uu akka danda'u yookaan maalummaa kootitti nannee asiinis yoo ta'e achiinis waan an qabuttiin yookaan immoo eenyummaa koottiin yookaan maalummaa koottiin anummaa koottiin amana waan ta'eef anummaa inni jedhu kun sana jechuun maal jechuudha ayyaanni keetii fi qaama kee yoo nan jedhu gochi keetii fi ayyaanni kee jechuu kootee ammas ayyaanni kun amma ayyaana hidhee waan jechaati jiru kun konseptuwaalii bal'aadha garuu spirit inni jedhu kun exactly bakka bu'ee waa yaadeef akkana jedha ማለት ይሄንን ነገር ማህበረሰቡ ኦልሬዲ ፈጥሮታል። አዎ ሲስተሙ ራሱ በቃ እዚህ ለመኖር የሚያስችል ብለው ሰርተዋል። ኦልሬዲ እነዚህ ነገሮች እንደ በቃ እንደተሰጡ ነገሮች መቀበል ግድ ይሆናል በሲስተሙ ምክንያት በራሱ ማህበረሰቡ ራሱ ይጫናል። ከዚህ ነገር ብትወጣ መልሰ ኮንፊደንስን ሰስቴን ማድረጉላ ሊከብድ ይችላል። Okay, I think gaanatti fakkaata namni amma jiru I think dhawaatuma dhufu ammasitti waan muraasa jedhee sanitti deebinee marii keenya galle gaarii fakkaata yeroo si wal jala fudhachuu waan ta'uufi dafnee xumurraa amma nu danda'ametti dafnee xumurra jedheetiin yaada as jeenillee hin jiraarraa siifan hin jirti waan baay'ee akkaasuuf abdiin qaba. Gaggabaabsee tananii asii ani yeroo fudhachuu qocaadha diskeshiniidhaan waan jiru gabbisna waan ta'eef waan muraasa qofa kaasee akkuma backgroundii nu ta'uuf jechuudha waa'ee ofitti amanamummaa yookaan self confidence waan jennu kana jechuudha waan muraasa itti jedhee booda gara keessanitti hin deebi'e jechuudha sana dura garuu waan dhaga'amu sagalee kootii namni ta'e mee konfirmiina godha dhaga'amaa jira Asii speakeroon argille dhaga'amaa jira miti እሺ አሪፍ በቃ ትንሽ ነገር ደበልና waan xiqqoo jedhee ka'eeni gara marii keenyaatti deebi'e waa'ee ofitti amanamummaa kana dura hundumti keenya iyyuu hin beekna sana dura garuu waa'ee ofitti amanamummaa otoo hin kaasiin dura ofittummaa jechuu baadhees anummaa wanni jedhu kun as keessatti jecha kana keessatti ni mul'ata yookaan self wanni jedhu kun jechuudha sana difaanii goonni to'atoo eegallee jedheetiin yaade because amma ofittan amanaa jechuun ofittiin kun egaa ana jechuu kootii of ana inni qaamni jedhu kun eenyu akka ta'e yoo adda baasee hin beekini akkamitti konfidentii ta'uu akka danda'u yookaan maalummaa kootitti amanaa nannee asiinis yoo ta'e achiinis waan an qabuttiin yookaan immoo eenyummaa koottiin yookaan maalummaa koottiin anummaa koottiin amana waan ta'eef anummaa inni jedhu kun eenyudha amma ani amma Hayileedha maqaan koo so eenyudhaan Hayileen kun eenyudha waan jedhu otoo somehow definitionii miti hiikoo ta'uu hin danda'u normally full definition of self hin jira jedhee yaadani akka koddachuudha because wanni ani qabu hin jira ani mataan koo nan jira somehow differentiate gochuun barbaachisaa yoo ta'e kan adda fuudhuun adda fo'uu waan kana barbaachisaa yoo ta'e jechuuf malee jechuudha fakkeenyaaf amma anna qaamni jedhu kun I think ijoollummaa yeroo jirutti yookaan ijoolleen beekna ijoollee naannoo keenya jirtu yookaan ijoollee keenyas ta'uu danda'a wanti daa'ima qabnu or yoo man qabaannes ammoo ijoollee naqata naannootti ammarra teenyee ga'a duubatti ijoollee nu bira jiran yoo laalle baay'een isaanii anummaa isaanii adda baasanii beekan amma umurii wayii ga'anitti jechuudha ijoollee daa'imti amma fakkeenyaa fi daa'imti haraasiin umurii ji'ootaan lakkaa'amu qaban eenyuma anummaa isaanii adda baasanii beekan eenyu ta'uu isaanii jechuudha even qaama isaanii adda baasanii beekan jechuun koo akkamii miilli isaanii kan isaanii ta'u harki isaanii kan isaanii ta'uu hin beekan okay I think kana duras yeroo waa'ee maalii mata duree kam jalatti akka ta'e hin beeku waan xiqqoo tuqne irra natti fakkaate waa'ee waan kana jechuudha ego formation irratti natti fakkaate so addan baasanii anummaan isaanii hin jiru hin qaban jechuudha okay fakkeenyaaf ofii isaanii protect gochuudhaaf wanni isaan godhantu hin jiru otoo wanni isaan miidhu wayii otoo itti dhufaa jira yoo ta'e waan sana jalaa miliquudhaaf yookaan dandamachuudhaaf homaa waan tokko iyyuu hin godhan homaa reaaktii godhan jechuudha
nuti amma waan nutti dhufu waan nu sodaachisu ta'e waan qaama keenya miidhuuf nutti dhufu wayii yoo agarre konkolaataa jalaa gurra miti nama jalaa gurra yookaan mukatti hin deemnu yookaan girgiddaatti hin deemnu hin beekna waan ta'eef waan nu miidhu waan ta'eef yookaan waan nutti dhufaa jiru waan qaama keenya miidhuu danda'u wayii jalaa dheessina jalaa fiigna jechuudha. Okay, so kana adda baasuun ijoolleen garuu kan adda baastee hin beektu. Okay, waan garaagarummaa akkasitti qabu kana yookaan anummaa jenneetoo nuti protect gocha eegaa jirru kana waan eegan hin qaban jechuudha. Okay, so waan tokko waan isaanii hin beekanii ofuma mataa isaanii yoo anummaadhuma isaaniitu hin beekanii lammata immoo waan kan isaanii ta'es hin beekan yooma xiqqoo through pain karaa qaama isaanii karaa dhukkubbii qaama isaanii qofa qaama isaaniitu hubatu adda baasu jechuudha. Eessa amma fakkeenyaaf otoo ijoollee akkasitti ijoollee irraa yoo qunxuunne miila ishee yoo qunxuunne dhukkubbii wayiitti dhaga'ama garuu eessa akka qunxuunne adda baastee beekuu hin dandeessu. Eessa akka dhukkubaa jiru adda baastee beekuu hin dandeessu. Dhukkubbii wayii waan itti dhaga'amuuf garuu boosisi. Okay, so karaa dhukkubbiiti kan isaan ofii isaanii beekan eenyummaa isaanii anummaa isaaniitu kan isaan beekan jechuudha yeroodhaaf. Yeroo booda garuu maal ta'a anummaa isaanii hubachaati qaama isaanii hubatu jalqaban jechuudha. Harki isaanii kan isaanii ta'u achi qaamni isaanii hundumtuu kan isaanii ta'u adda baasatii dhufu. Plus waan naannoo isaanii jirudha akkanumatti differentiate gochaatti dhufu. Harki isaanii kan isaaniiti so maal gochuutti ka'u eeguutti ka'u. Hin eegu akka namni hin tuqne akka miidhamne miidhamarraa yookaan immoo waan itti dhufu waan hamaa qaama isaanii miidhuufitti dhufurraa hin eeggatu jechuudha qaama isaanii kana. Amma anummaa isaanii kana identify itti godhanii booda waan isaanii immoo identify gochuutti ka'u yookaan adda baasuutti ka'u jechuudha. Akkas jechuun akkamii fakkeenyaaf haati ijoollee sanaa haadha isaanii ta'uu abbaan abbaa isaanii ta'uu dabalee wanni naannoo isaanii jiru meeshaan ittiin taphatan qodaan ittiin taphatan wayii kan isaanii ta'uu uffanni wayii kan isaanii ta'uu tiisheertiin xiqqoo wayii yookaan surii caammaa wayii kan isaanii ta'uu gaafa xiqqoo umuriidhaan akkana waggaa 3-2 akkana gaafa ta'aa deeman jechuudha. Kan kooti jedhu kan koo jechuu jalqabu jechuudha. Amma wanni lamaan identify gochaatii jiru jechuudha. Waan isaanii adda baasaa jiru lammata immoo anummaa isaaniitu ofii isaanii qaama isaanii adda baasaatii jiru jechuudha. And then amma kana keessatti maaltu ijaaramaa dhufa? Waanan qabu kanatu bal'achaatii dhufa. Waan koo waan jedhan kanatu bal'achaatii dhufa. Gaafa guddachaa dhufnu waan koo wanni jennu bal'achaatii dhufa. Waan koo wanni nani qabu jechuudha. Maalan qaba? Uffatan qabaa jennaa ijoollummaatti toggaa jirtutti jechuudha. Waan ittiin taphattu qabdi daa'imtii yookaan qodaa ittiin taphattu jechuudha. Uffata qabdi caammanni kan isheeti kan kootti kun jetteetu akkasitti waan ishii protect gochuu eegalti waan ishii walitti qabachuu eegalti. Waan koo jettee waan yaadduuf jechuudha. Achi gaafa guddataatii deemnu ammas maqaa keenya jalatti eenyummaa toshaatii deemna eenyummaan keenya ijaaramaatii deema waan ta'eef ani amma Haayilee yoo naan jettan Haayilee jedhee namni wayii gaafa na waame oo abeet yookaan oo hin jedha oo anadha Haayileen hin jedha maal jechuudha Haayilee keessa jira jechuudha maqicha keessa jira nuumtu jechuudha. Okay, amma bakka nan hin jirrettis namni waa'ee maqaa kootii kaasee haasa'uu danda'a. Maaliif sababa maqaa koo jala wanni ta'e wayii waan jiruuf jechuudha. Fakkeenyaaf live streaming kana irratti introduction kan kennu Haayileedha yoo jettan bakka nan hin jirretti maqaan kun na qabatee ka'aa jira. Because waan anas jalatti qabu ijaare wayiitu jira waan ta'eef jechuudha. Eenyummaan as jalatti toshaa jiru wayiitu jira waan ta'eef jechuudha. So kanatu maal ta'a maqaa koo jalatti anummaa koo ibsaatii dhufa jechuudha. Bakka nan hin jirretti anaanis na ibsaatii dhufa jechuudha. So ana wanni hin jedhu sun tokko waan hin qabu. Waan koo waan ta'e jechuudha. Maqaa koo dabalatee maqaan koo waan kooti. Maqaa koo jala eenyummaan koo hin jira. Yoo xinnaatee persentii 50% of personality yookaan existence kan baatee jiru kan qabatee jiru maqaa kanadha waan ta'eef maqaa nuti qabnu jechuudha. Maqaan keenya kun waan salphaa miti baay'ee wayi. Okay, so amma waan kana jalatti ijaarsa amma lafa keenya kana jalatti garaagarummaa naafalummaa kana gidduutti yookaan waan keenya jennee achi immoo maqaa keenya jennee waan keenya waan qabnu jennee kanatu bal'achaatii dhufa akkuma jennu. Barnootan qabaanii barnootan baradhee yookaan sabjektii wayiin baradheen digirii qaban jedha digirii koota jechuudha. Ankootaa jechuudha innis dabalee sabjektii sana jalatti jechuudha. Achi ammas waan biraa maastarsiin qaba yoo ta'e maastarsiin baradhee ankootiin jedha. Yookaan waan an hojjedhuun qaba waan ta'e hojii koo hin jedhu. Waan koo wanni hin jedhu kun bal'achaatii dhufa jechuudha. So waan koo kun jiraachuun isaa wanni koo kun immoo maal ta'a? Ofiisaa addunyaa ammee keessatti haala amma jiru keessatti riimoodifaayii gochaatii ofiisaa tolchaatii of tottolchaatii bara wajjiniin okay bara wajjiniin yeroo wajjiniin ayyaana yeroo wajjiniin ofiisaa tolchaatii
addunyaatti bahuu qaba. Because addunyaan kun anarraa waan eegdu waan barbaaddu wayii qabdi waan ta'eef jechuudha. Anarraa waan barbaaddu jechuun akkan waa kontribuutii godhu otoo hin ta'in akkan waa dirqama waa gochuun qabaa otoo hin ta'in anuma waan na fayyadu wayii addunyaa kanarraa argachuudhaaf waanan kaffaluu danda'u wayii jiraachuudha qaba jechuudha. Okay? Wanni gochuu qabu wayii waanan barbaadu wayii argachuudhaaf wanni kaffaluu qabu wayii aarsaan kaffaluu qabu wayii waan narra jiraatuuf jechuudha. So aarsaan kaffaluu qabu kaffalee tanan waan kooti waanan jedhe waan nan barbaada kanatu kan kooti kanatu naa ta'a jedhee waanan yaade san argadha ofitti fudhadha jechuudha. Ankoo godhadha jechuudha. Gara dallaa kiyyaatti galfadha jechuudha. Maastarsiin na barbaachisa jedhee yoo nan yaada ta'e maastarsiin gara kootti fudhadha ankootiin godhadha jechuudha. Garuu addunyaan ammaa kun maal narraa barbaaddi maaliin qabaan kun gaamilaa wanni koo kun baay'achaatii gaafa dhufe wanni nani qabu kun baay'achaatii bal'achaatii gaafa dhufe maal naa kennaatii dhufa waanan qabu baay'ee waanan qabuuf yookaan kiyya waanan jedhu waanan qabuufi konfidensii guutuun qabaadha yookaan ofitti amanamummaan qabaadha jechuudha. Wanni nani qabu sun immoo keessaa maal ta'utu irra jiraata? Addunyaa ayyaana baraa faana ayyaana yeroo kana faana waan maachii godhuu danda'u ta'uu qaba. Waan addunyaan narraa barbaaddu sana faana waan maachii danda'u godhuu ta'uu danda'u qaba jechuudha. Waan ammatti addunyaan hin barbaanne yoo ta'e waan ammatti na fayyadne yoo ta'e anan ittiin bahee galu waanan ittiin nama faana jiraadhu waanan ittiin akkattan ittiin nama faana walii galu yookaan walii galee waa argadhu sanaaf na fayyadu yoo ta'e wanni ani qabu suni waan tokkoyyuu na laachuu hin danda'u. Namoonni fakkeenyaaf waa'ee sodaa dubbannee yeroo darbee yaadatte yoo ta'e torbee darbee irratti jechuudha. Fakkeenyaaf namoota fuulduratti yookaan bakka paabliikii walitti qabamee jirutti an dubbachuu hin danda'u nan sodaadhaa jedhu yookaan namoota fuulduratti konfidensii sana qabannee naasuuf maaliif akkas hin ta'u maaliif akkas waan hin taane nutti fakkaata. I think kun maal hanqina waan keenyaatirraa waan koo wanni jedhee qabadhe wayii waan hin jirreef waan hin beekuun dubbadha yoo ta'e paabliikii abbaa barbaadee ta'uu danda'a. Fuula san duratti dubbachuudhaaf wanni na dhoowwu hin jiru. Garuu waan koo jedhee wanni qabadhe wayii yookaan immoo sadarkaa ekspiriyensiitti subconscious mindiin koo wanni baatee jiru wayii kana dura sodaa keessatti hin guddadhe yoo ta'e sababa addaa jechuudha. Sababni otoo hin beeku otoo hin qabu dubbachuu na sodaachisu nama fuulduratti bahee dubbii na sodaachisu wanni biraa yoo jiraate maalidhaa? Sababa foolish experience kana dura qabu experiencein barbaachifne sodaarraa kan ijaarame qaama sodaarraa ijaarame yoo qabaadha jechuudha. Dubbiidhaaf akkan hin dubbanne akka nama faana naasofne wanni na godhu wanni wayii yoo jiraate ijoollummaatti yeroo nan jiru namni sababa sanaan natti kolfeera yoo ta'e sababa sanaan maatiin qocoleera yoo ta'e yookaan mataa keessa na rukuteera yoo ta'e gaafan dubbachuuf jedhu jechuudha. Akkan hin dubbanne sodaa natti naqaa turaniiru yoo ta'e qaamni koo sodaarraa ijaarame yoo ta'e sodaa akkasii sanarraa ijaarame yoo ta'e amman sana ofirraa dhiqee qulleessutti sodaa sana amman ofirraa dhiqee qulleessutti maaliin argadhu gaaffiin ittiin fuulduratti bahee nama fuulduratti bahee haasa'u sana argadhu jechuudha. Sodaa sana ofirraa dhiquun qaba jalqaba waan ta'eef jechuudha. So sodaan inni jennu kuni waan public speaking qofa irratti yoo ta'u hin ta'in wannoota biraa wannoota baay'ee irratti sodaa akkasii qabaachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf rakkoonni nuti dhiironni faan qabnu keessaa dubartii faan sodaanna fakkeenya dubartii nan sodaachuu dandeenya nan sodaadhaa nama fakkeenya dubartiitti dhiyaatee dubbisuudhaaf jechuudha. Amma ta'e wayii yoo nan deemuu hin dandeenye deeme yoo ta'e malee deemuu jechuun koo akkamii waanan qabu wayii nan qaba somehow waanan ittiin yoo nan haasa'e yoo dubartii sana fuuldura dhaqee nan haasa'a. Spiikarii wayii namni oonii godheen jira sagalee xiqqoo. Spiikarii isin bira jiru namni abbaan ta'e ofii nu godha namni wayii sagalee wayii nagaama. Okay, so maal jechuufi wanni nani kana dura qabu yoo jiraate maqaa koo jalatti, okay? Maqaa koo jalatti, eenyummaa koo jalatti wanni gadhee nani qabu, experience gadhee nani qabu wayii yoo jiraate, experience gadhee sana suuta jedhee of keessaa balleessuu narra jira. Hidda isaa kutuutu narra jiraata. Subconscious mind koo keessa dhaqee hidda isaa balleessuu bakka inni qabatee jiru sanaati mancaasutu narraa eegama jalqaba jechuudha. Kana maalii nan godhaa? Consciously yaadeen, taa'een, tasgabbiidhaanii yeroo hundumaa yaadadhee tanan godha jalqabaaf jechuudha. Because
yaanneen goonu waan baay'ee experience subconscious mind keessa jirutu nu baatee nuun oola waan ta'eef yaanneen goonu waan hundumaa yeroo goonu jechuudha. Okay? Callisneetuma baanee gallaa bakka dhaqnu hin beekna akkatti hojjennu hojjechaa oollu hin beekna iddoo hojii deemna ganama yaannee miti kana kan goonu barreerra waan ta'eef already itti yaadnu waan biraa yaadatii anuma iddoo hojii keenya of argina. Yookaan waan biraa bakka hojii teenya waan biraa yaadatii oollee maal hojjechaa akka oolleyyuu yaadanne yeroo tokko jechuudha. Okay? So waan garuu experience gadhee akka sanaa geeddaruudhaaf wanni nu barbaachisu akka riichuwaalitti qabannee yeroo hundumaa gochaati yeroo hundumaa yaadannee gochaati waan gochuu nurraa eegamu sana gochaati hidda muuxannoo sanaa balleessu hidda waan experience gadhee sanaa balleessutu nurra jira. Sana booda garamitti deemna gara addunyaa haaraatti experience haaraatti deemuu dandeenya. Akkasitti wannoota confidence nu dhoowwan yookaan immoo waan keenya jennee sababa biraatiin otoo qabnu waan qabnu himachuu wallaalle yookaan waan qabnu dubbatachuu wallaallee kan nu dhoowwu sun sodaawwan akkasii yoo jiraatan yookaan qaamni keenya sodaa akkasiitirraa ijaaramee ta'e sodaa sana ofirraa dhiquutu nurraa eegama jechuudha. So fakkeenyaaf interviiyuu namni rakkoon keenya immoo inni biraa baay'ee nu rakkisu yeroo hojiidhaaf appilaayi goonee qormaata akkuma gaarii hojjennee dabarraa interviiyuu gaafa nu waamanii interviiyuu gochuu dhaqnu hin jiru. Akkumatti dubbadhu beekna jechuudha. So suniif maal nama rakkoon jiru waan tokko wanni dhabne wayii hin jira normaalii jechuudha. Exactly wanni nuti dhabne wayii interviiyuun ingiliffaan yoo ta'e afaan ingiliffaatiin yoo ta'e ingiliishiin keenya gaa ingilish for Itoophiyaadha waan ta'eef badumaa miti. So baay'uma sodaa nutti naqa waan sun jechuudha. Sodaa nutti naquutu hin ta'in baay'uma waan qabnu nu dhabsiisa jechuudha. Okay? So confidence dhabna jechuudha yeroo sanatti. Confidence wanni itti dhabne wanni nu dhabsiise amma waa dhabuu keenya waan sila qabaachuun nurra jiru barbaachisaadha miti waan kun addunyaa amma kana keessatti keessa yeroo ammaa kanatti afaan ingilishii kun baay'uma barbaachisaadha. Akkasitti itti deemnee barannee nu barbaachisa waan kun addunyaa ammaa kana keessa sarvaayivii gochuudhaaf jiraachuudhaaf siistama haaraa kan faana kompiitii gochuu kan ittiin dandeenyu afaan ingilishii kun nu barbaachisa waan ta'eef we have to learn barachuutu nurra jira jennee xiyyeeffannoodhaan kana inni duratti jechaatii ture sun jechuudha. Maal jedhee wanni nuti qabnu sun waan ayyaanni baraa waan baachuu danda'u ta'uu qaba. Waan ayyaanni baraa maal baatee jira? Maal qaba ayyaanni bara kanaa? Ayyaanni bara kanaa maal qaba? Okay? Siistamni kun maal qaba akka jechuu keenyaati. Structurein addunyaan kun ittiin tolfamte even in the future maal ta'uu danda'a? Wannumti akkumti addunyaan kun itti deemaa jirtu kun fuulduratti iyyuu maal ta'u? Ayyaanni baraa inni jennu ayyaanni baraa maal baata inni jennu kun kanadha jechuudha. So waan nu barbaachoo ta'an irratti actively waan nu barbaachisen waan keenya gaafa godhanne fuulii konfidensiin keenya otoo hin beekiin ijaarama. Konfidensii ijaarranneetii miti ijaarru waan kana waan nu barbaachisuu fi waan addunyaa ammaa kana keessatti ittiin akka sarvaayiv goonu nu dandeessisu wayii qabaachuudha konfidensii ijaaru jechuudha. Directly konfidensiin akkanatti ijaaramee dhamee ta'ii leesaniin teenyee barannu hin jiru. Leesanii teenyee barannu otoo hin ta'in dareetti teenyeetu barannaa akkana dhahennee waan diffaayin goonee barannu otoo hin ta'in experiensiin maanni konfidensiin waan qabnu bal'ifachuudhaan ijaarra. Wanni qabnu sun immoo waan nu fayyadu ta'uutu irra jiraata. Okay? So I think amma kana yoo nan jedhee gara keessanitti waan deebi'e gaariidha. Yeroo wal harkaa fudhachuun akka nurra jiraanne natti dhaga'ama. Yaada isin biraa ka'uu dhaabannee immoo wannoota biroo ni haasofna daballee jechuudha. Gaaffiiwwan yoo jiraatan akkanuma immoo yaadota daballee haasofna. Akkasitti yoo deemne gaarii natti fakkaata. Caalatti wanni hafuus akka hin jiraanne gaaffiidhaan mariidhaan gabbisuun caala gaariidha jedhee waa yaaduu fi amma na yoon jedhe nagaa namoonni dubbachuuf jettanii yookaan gaaffiidhaaf ta'uu yaadaa fi waan nama fakkaatu sana yoo tuqxan spiikariyoon isinii godhee dubbachuu dandeessu harka baasuu dandeessu ammasitti atiin qasseen otoo waan hin jedhe natti tola. Asii spiikariin qayoon ilaalanii. Ayiin dhaga'amu jedhee akkamii? Jirra ሰላም ብያለሁ። ሁላችሁንም ሰላም ብያለሁ። ይሰማል? ነጋ ይሰማል። እሺ አይልሽ እንግዲህ ያው ዛሬ በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ርዕስ ነው ያነሳው። ያው ሁላችንም በላይፋችን ላይ ያው ሪል ኤክስፒሪየንስ የምናደርገው ነገር ነው፣ የሚያስፈልገንም ነገር ነው።
እና ከምንም በላይ ምን አስባለሁ እኔ ብዙ ሰዎች ኮንፊደንስ በማጣት ብቻ ፖቴንሻል እያላቸው ኖሌጅም እያላቸው የሆነ መሆን ካለባቸው ደረጃ ወይም ደግሞ ላይክ ዲዘርቭ ከሚያደርጉት ነገር በታች ሆነዋል ብዬ እኔ አስባለሁ። ያ በጣም ኢምፖርታንት ነው። ኮንፊደንስ የሚባለው ነገር በጣም ኢምፖርታንት ነው። አሁን ባለንበት ዓለም ላይ በተለይ በጣም ኮንፊደንስ ኢምፖርታንት ነው። በራስ ላይ ያለ አመለካከት ወይም ደግሞ ለራስ ያለ አመለካከት ወይም ደግሞ እኔ ይሄ ነኝ የምትለው ነገር ነው አይደል? ኮንፊደንስ ያ ብሊፍ ማለት ነው፣ ኢነር ብሊፍ ማለት ነው። እና ግን ስለዚህ ኢምፖርታንት ነው ካልን እንደኔ ሐሳብ ኮንፊደንሳችን እንድናጣ የሚያደርጉ ነገሮች ግን ምንድን ናቸው? አንደኛ ትራውማቲክ የሆነ ኤክስፒሪየንስ፣ በጣም ጥሩ ፋሚሊ ሊሆን ይችላል፣ ሶሳይቲ ሊሆን ይችላል፣ ኢቭን የቅርብ ፍሬንድ ሊሆን ይችላል። ኢቭን አንተ አሁን የቅርብ ፍሬንድ የሚገርም ድምጽ ኖሮ አንተ አሁን ድምጽ አያምርም ይልሃል ሁሌ። ወይም ደግሞ አንተ ተለኛ ነበር ምንድነው አንተ ተለኛ ነበር እንዴ? አንተ መስፈን ስለኝ ያላዩ እንደዚህ አስቀርቻለሁ። ባጭሩ ቀላል ሰው አይደለም። ምን ይገባ የሚገርም ዘፋኝ ወጣ እየነበረ እዚህ ተቀጭቼ እሱን ነው የምልህ። የቅርብ ፍሬንድ፣ የቅርብ ጓደኛ፣ የቅርብ ሰው ምንለው በአጠቃላይ ወይም ደግሞ ምንድነው ትክክለኛ ሳይንሳዊ አጠራሩ ጋስላይቲንግ የሚባል ነገር አለ። ጋስላይቲንግ ማለት አንተ ያልሆንከውን ነገር አንድ ሰው እንደሆንክ ቢነግረው ሁሌም ከዛን አንተ ስሩ ታይም ያ ነገር ሪል እንደሆነ ማመን ትጀምራለህ። በትክክል እውነት እንደሆነ ያ ትራውማቲክ ኤክስፒሪየንስ የምንለዋለን። ለምሳሌ አንተ የሚገርም ድምጽ ኖሮ ሁሌ ድምጽ ያስጠላል ብለህ ሁሌም ድምጽ ያስጠላል ሁሌም ብለህ መጨረሻ ላይ እውነት እንዳልሆነ እንኳን እያወቅኸው እውነት መሆኑን ታምናለህ። ከዛ በኋላ የሆነ ፖቴንሻሉ ኖሮ እንኳን ፐርፎርም ማድረግ አትፈልግም። ገባ? የሚገርም የእጅ ጽሁፍ ኖሮ እጅ ጽሁፍ ያስጠላል ሁሌም ብለህ መጨረሻ ላይ ያን ነገር እውነት ነው ብለህ መቀበል ትጀምራለህ። ለምሳሌ ብዙ ጊዜ በድምጿ ጉዳይ ቆይለት እስቲ አንድ ልጅ አለ ተማም የሚባል አለ። ወጣ እንደ የት ሄደ ነው ያቀንቀነልህ ነው? አይ ምን እንደሚል ታውቃለህ? በቃ እንትን ድምፁ እኮ ምንም አልሆነም እኮ ማለት እንደውም ለወሬ የሚመች ነገር ነው። ጎርነን ያለ ድምፅ ደስ የሚል አይደል? እንደዛ ነው። እና ድምፁን ይጠላል፣ ግን መስማት አይፈልግም ድምፁን። በቃ እንዴ እንደሚያስጠላ ምን አይነት ኤክስፒሪየንስ ውስጥ እንደሚገባ ታውቃለህ? አሜዚንግ ነው። ፋክት ነው የምነግርህ። ቀስ እያለ ኢቭን ሰው ፊት ማውራት ሊያፍር ይችላል። እያንዳንዷን ወሬ ከአፉ ባወጣ ቁጥር ማለት ነው ይሄ ድምጽ እንዴት ነው እያለ ራሱን መጠየቅ ይጀምራል። ገባህ? አዎ ከዛ ወሬው ይጠፋበታል። ምን ሊያወራ እንደነበረ ወሬው ይጠፋበታል። ከዛ በኋላ ማለት ነው ዲቫስቴቲንግ የሆነ ሳይኮሎጂካል ትራውማቲክ የሆነ ኤክስፒሪየንስ ይጀምራል። እኔ አረባም፣ እኔ ማሉን ነኝ፣ በቃ እኔ እዚህ ዓለም ላይ የተፈጠርኩት ለስቃይ ነው ምናምን የሚሉ ነገሮች ይፈጠራሉ። ገባህ? አሁን ለምሳሌ አንተ በልጅነት ኦዲየንስ ምናምን ሰብስበህ የማስረዳት የሚገርም አቅም እያለ ይርከዚህ ትባላለህ። አንተ ምንድነው የሚያንቀለቀለህ? አዎ ለምንድን ነው አንተ ምን ሆነ ነው? ምን ነው ልታይ አልክ? ምን ነው አሽቃበጥ እና ኢቭን ምን ይባላል ልጅ ከአባቱ አይቀድም የሚለው እና ይሄ ነገር ስሩ ታይም የሚፈጥርብህ ነገር አታውቀውም፣ ግን መጨረሻ ላይ የሚገርምህ ነገር ስራ ኢንቫይሮንመንት ላይ ሊሆን ይችላል፣ ፕሮፌሽናል ላይፍ ላይ ሊሆን ይችላል፣ ኢቭን ትዳር ላይ ሊሆን ይችላል። የሆነ አይነት ቦታ ላይ ሎክድ ሆነ ራስን ታገኘዋለህ። በቃ ቁጭ ብለህ ተዘግተሃል፣ አንተ የለህም። በቃ ገባህ? ኢቭን ትሬስ አያደርግም አብዛኛው ሰው የቱ ጋር ነው ይሄ ፓተርን የተፈጠረው ብሎ ትሬስ አያደርግም፣ ግን የሆነ ቦታ ግን ሎክ ተደርጓል። ገባህ? በትክክል። እና ይሄ በጣም አንደኛው ኮንፊደንስ የምታጣው ትራውማቲክ ኤክስፒሪየንስ የምንለው ፋሚሊ፣ ሶሳይቲ እና የሚቀርቡ ሰዎች የሚያሳድሩበት ተጽዕኖ በጣም ከፍተኛ ነው። ኢቭን ቅድም ያልኩ ጋስላይቲንግ ታሪካዊ አመጣጡን ራሱ ታውቀዋለህ። ጋስላይቲንግ የሚለው ሐሳብ የመጣው በራሱ ምንድነው
የሆነ አንድን ሰው የሆነን ነገር ባልና ሚስት ሲኖሩ ላይክ እንትኑን ይሄ በጋዝ የሚሰራ ላይት አለና ጀስት በጣም በቃ ላይቱ እንዳለ ነው፣ ግን በየቀኑ እየቀነሰ ነው። በቃ በጣም ጋዙን እየጨረሱ ነው። በጣም ጋዝ ትጠቀሚያለሽ ይላታል። ከዛም መጨረሻ ላይ እሷ ሰውየው ውሸቱን ነው የሚያወራው። ሰውየው ለምንድን ነው ያንን የሚያወራው? ቤቷ ውስጥ የነበራትን ወርቅና ብር ሊወስድባት ስለፈለገ ነው። በቃ ላይቱ እየቀነሰ ነው ይላታል። ላይቱ እየቀነሰ ነው፣ ሁሌ እየቀነሰ ነው ይላታል። ከዛ በኋላ መጨረሻ ላይ በጣም ሲደጋግመው ላይክ ይሄ ነገር እኔ ነኝ የተሳሳትኩት ግን ሪያሊቲ ነው ብላ ማመን ትጀምራለች። ከዛ መጨረሻ ላይ ንብረቷን ይወስድባትና እሷ ግን ላይክ ሆስፒታል ውስጥ ዲያግኖዝ ትደረጋለች ማለት ከዛ በኋላ ማለት ሆስፒታል ውስጥ ትገባለች በሜንታል ሄልዝ ኬዝ ማለት ነው። እና በአካባቢያችን ያሉ ሰዎች የሚነግሩን ነገር ኮንፊደንሳችን ላይ በጣም ትልቅ የሆነ አስተዋጽኦ አለው። የኛ ሶሳይቲ ደግሞ በብዛት ካየው በአብዛኛው በእኛ ሶሳይቲ ውስጥ በጣም ዝቅ ማለት፣ አለመናገር፣ እውነትን አለመድፈር፣ እንደ ትህትና የሚቆጠሩ ነገሮች በቃ ኢቨን አይተዋል። ላይክ ያ ሃምብልነስ ነው የሚባለው። አንተ ራስን ዝቅ ማድረግ ሃምብልነስ ነው በዚህ ሶሳይቲ ውስጥ። ያ ምንድን ነው በጣም ኮንፊደንሳችንን ይሄ ትራውማቲክ ኤክስፒሪየንስ የምንለው በተለይ በኢትዮጵያን ኬዝ በጣም የሚሰራ ነው እና መጨረሻ ላይ ብዙዎቻችን እኔንም ጨምሮ ስለራሴ ማለት ነው በሆነ ፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽን ውስጥ የራሳችንን ስራ በማሬጅ ውስጥ በሪሊጅን ውስጥ ያሉ ሰዎች ምናምን መጨረሻ ላይ ግን ይሄን ያለባቸውን ነገር ያው ሪሊጅን ውስጥ ያሉ ሰዎች ላይክ በጣም ላይክ ከእግዚአብሔር ላይ ኦቨር ሪስፖንሲቢሊቲ በመስጠት ያው በልጅነታቸው ሉዝ ያደረጉትን ነገር ያው ታውቀዋለህ የሚያጋጥማቸውን ነገር መጨረሻ ላይ ማለት ነውና ብዙዎቻችን ስፔሻሊ ያንግ ኤጅ ላይ ቻይልድሁድ ላይ ይሄንን ኮንፊደንስ የትራውማቲክ ኤክስፒሪየንስ ባልኩት መንገድ ኮንፊደንሳችንን እናጣለን። ሁለተኛው ሚንስ ደግሞ ብዬ ማስበው ኤክስፔክቴሽን ኦፍ አወር ሰልፍ ነው፣ ወይም ደግሞ ሃይ ኤክስፔክቴሽን ለራሳችን ላይ ያለን ኤክስፔክቴሽን በጣም ቆንጆ። ለምሳሌ አንተ አሁን የሆነን ነገር በጣም አንብበኸው አውቀዋለሁ ብለህ አስበህ ከአንተ በላይ የሚያውቀው ሰው ከተገኘ ወይም ደግሞ ከምታውቀው በታች ፐርፎርም ካደረግ በጣም ኮንፊደንሳችንን ሉዝ እናደርጋለን። ከዛ በኋላ ላይክ ምንም ነገር እንደማንችል ሊሰማን ይችላል። ይሄ ደግሞ ምንድነው ኢምፕሊሲትሊ ላይክ በጣም የተሻለ ሆኖ የመገኘት ላይክ ኢጎይክ የሆነ ዲዛይርም ሊሆን ይችላል። ግን ኤክስፔክቴሽን ኦፍ አወር ሰልፍ ጤነኛ ያልሆነ ኤክስፔክቴሽን ለራሳችን ያለን ጤነኛ ያልሆነ ኤክስፔክቴሽን ደግሞ በህይወት ላይ ሁሌም ተማሪዎች መሆናችንን ማሰብ እናቆምና እንረሳለን። አንዳንዴ በቃ ጀስት ኤክስፐርት ነን ብለን እናስባለን። ከዛ በኋላ ያን ሀሳብ አለሟላ ሲለን በጣም ዲቫስቴቲንግ ወደሆነ ኤክስፒሪየንስ ውስጥ እንገባለን ማለት ነው። ኮንፊደንሳችንን ቶታሊ ሉዝ እናደርጋለን። በዛ ነገር ላይ ያለን ነገር በጣም አነስተኛ እንደሆነ ይሰማናል ማለት ነው። እና ያው እነዚህ ነገሮች ይመታል በቃ። ምክንያቱም መጀመሪያ ለራሳችን አልተመጣጠነ የሆነ ኤክስፔክቴሽን ነው ያለን፣ ወይም ደግሞ ራሳችንን ሞሮ ከተማሪ ይልቅ የህይወት ተማሪ ከመሆን ይልቅ ሁሌ ማስተማሪ ነን ብለን ማሰብ አዋቂ ነን ምናምን የሚለው ነገር ኮንፊደንሳችንን በፖዚቲቭ ሳይድ ስናየው ሃየር የሆነ ኤክስፔክቴሽን ጥሩ ነው፣ ሰማት ደግሞ ሊጎዳ ይችላል። ግን ዋናው ይሄ ትራውማቲክ ኤክስፒሪየንስ ጉዳቱ ይበልጣል። ኤክስፔክት በዛ ደረጃ የሆነ ተንገብግበ ምናምን የሆነ ነገርን ራሴን ክበ የሆነ ተራራ አሳክለ ምናምን ማየት የሆነ ጊዜ ላይ ጠያቂ ስለሌለ ጉዳዩ ላይ ፊት ለፊት የሚጠይቅ ሰው ስለሌለ ብቻ በአካባቢ ላይ ያሉ ሰዎች ትጎረራለ ምናምን። ከዛ አንድ ቀን ይመጣል የሆነ ከአንተ የተሻለ እንትን ያለው ሰው ይመጣና በአንድ ጥያቄ ያፈርሳል። ተራራ ያከልከውን ሰውዬ በአንድ ትሰበራለ። ኢቭን ምንድነው አንድ አባባል አለ፣ ይሁን ያለ ደብቁኝ ይላል። መደረጃ ላይ ተዘባብረ ቁጭ ነው የምትለው። እኛ የምንደብቅበት ቦታ የለም፣ እዛው የለም፣ እዛው ቤት ይደበቅ። የቤት ኪራይ ሙድ ነው በዚህ ሰዓት። ስለዚህ እና በጣም ይሄ ከባድ ኬዝ ነው።
ይሄ በጣም ሀይር የሆነ እንትን በጣም ኦቨር የሆነ ኮንፊደንስ በኋላ ላይ ስብራቱን አትችለውም። አዎ ከባድ ነው በጣም ያ እና በጣም ኢንተረስቲንግ ነው። በደንብ አድርገህ ነው እንትን ያረካት አርቲኩሌት ያረከው እና ኦልሞስት ዋኑመሙ nurratti yookaan nama wayii irratti arguu dandeenyu wayii waan kun jechuudha. Nama nukkee jiru irratti hin argina wayii raasachi illee raasuu ofuma keenya irratti iyyuu waan akkanaati irratti bahoona nagallaa waan ta'e wayii irratti namni nan beeka jedhee waan yaadu wayii irratti gaafa ta'e namni wayii dhufee anaa ta'e deelanii jiran akkanatti jechuudha akka waan kana fakkaata. Sana booda garuu ta'uudhaaf na rakkadha jechuudha. Bakka kufisan ta'uudhaaf na rakkadha baay'ee jechuudha. Because already kana booda ani danda'u bakka waan man danda'u natti fakkaate waan ture bahee lakka akka kanatti akkana ani waan tokko iyyuu hin beeku maal kana booda maaliin godhaani kana booda barre bakka waan an baradhu si miti waan mana yaafu si miti jedhee akkasitti yaadutti dhufa namni jechuudha. So wanni asiin wanni kaasitu kun በጣም በቃ ኢንተረስት expectation achi immoo kan akka duratti jenne traumatic experience kan dura sodaarraa qaamni keenya sodaarraa yoo ijaarame jechuun akkamii wanni sodaan wayii jira kana dura wanni nu tokko wayii wanni itti miidhamne wayii waan jiruuf akkuma jechaa turre maatii ta'uu danda'a hiriyoonni bukkee jiru ta'uu danda'a waan ta'e wayii sababa ta'e wayiitiin sababa beekamiin wayiitiin dhawaata waan sana dhugaa akka ta'etti amanaa dhufna nutis mataan keenya waan ta'eef deemee qaamni keenya sodaarraa ijaaramaa dhufa ofii ijaaraa dhufa jechuudha. Gaafa nama fuulduratti hin bayyaasaa maalantaa gaafa hennu waan dandeenye waan tokko iyyuu gochuu hin dandeenye waan nuti ta'u jechuudha. So this is very interesting jechuufani harka baasaati speakerii on isinii godha itti fufuu dandeenya. Siifan jirta yoo ta'e waan jettu yoo qabaatte yoo haasa'uun sitti kan mijatu ta'e moo dhaggeeffachuu qofatu si mijataadha. I think siifan geeffataa jirti fakkaata. Okay, so okay, noori. Egaa torban keessa akkamiin tura? Jirra akkam siifu jirta? Jaaloo kalaan bulaan nama ሲፉ ደህና ነሽ? አለው እግዚአብሔር ይመስገን። ጠፋ በሳምንት አልነበርም። ያው በመሀል ብቅ ብለን ነበር ትንሽ nama dubbachaa jira jedhu saayilentii godheedha. Nama dubbachaa jirta? Nama dubbachaa jirta yoo dubbachaa jirta? Cufee ba'a. Bira jirta nama moo garasii haasaa jirta akkam? Ashi booda speakerii saawwanni goonaa fi siifuu itti fufuu dandeessa. Mata duree gaarii taasisanii dhaggeeffachaan ture. Dhimma sagalee kanarratti amantillee xiqqoo rakkoo qabaachuun. Hin bareeda sagalee tokko malee. Bareedatte. Paablikii dubbachuu kanarratti fa'aa sodaan akkasii fa'aa waan jiruuf torban darbee jedheen ture dhimma sodaa irratti waan fa'aa. Ofitti amanamummaa keessatti as fidne malee. Furuu akka danda'amu waan irra deddeebii barbaadu nutti fakkaata. Sirriidha dhugaadha. Qorannoowwan hedduun akka jedhutti persentiin 85 dhiiras ta'e shamarran namoonni umurii isaanii 16 ol yaada 65 akkas rakkoo ofitti amanamummaa kanaan kan rakkatan jedha.
Waan hojjennu kamirratti ufaa intaanu yookaan ittiin amanamuu gammachuu qabnu keessa deebinee yeroo itti maaliin jedhe laata akkamittan dubbadhu akkamitti waan kana raawwadhu wantoota qormaata irrattis haa ta'u yeroo baramtu yookaan immoo maatii gidduutti illee haa ta'u jechoota ofiif ofirra loluudhaaf yookaan ofirra dubbachuudhaaf goonu tokko irratti illee amantummaan keenya isarratti quufuun keenya gadi bu'aa sababa ta'etti yeroo irra darbinu fa'aatu jira sun gadi nu qabaa deemaa fa'aa nu wajjin guddatu jechuudha. So maaltu jira waan akka irra deddeebiitiin gocha yeroo hundaa illee namaa ta'ee isa akka kana amma jettani wantoota namoonni nuun jedhanirraa tiifaa isarratti daballee fi cufna galmee sana cufna keessaa bahu osoo hin taane wantoota naannoo keenyaa wantoota nuun jedhaman keessa akka baanu osoo hin taane itti amannee akka dhiisuun fa'aa nu gochuu danda'a. Gadi nu qabatu itti dabala uummata sanaaf caala. Wantoota akkasiitiif gurra kennuu yoo dhiisanii irra darbanii akka gochuu danda'anitti ofuma itti cimuudhaan tiree amma tibba darbanii osoo sagalee wayii dhaggeeffatu intarvii wayii osoo ilaaluuti namoonni baay'een dhimma sagalee kanarratti jechuudha rijeekti godhu dubbii dubartii takka rijeekti godhu namoonni ittiin jechuudha gara Naayijeeriyaa kana lakka fakkaatu sagalee ishiitiif jecha rijeekti godhu haasaa isheessatti godhuu dura wanti baay'een sababni ishiin dhaggeeffatamuu didduuf maalni kan jedhamu sagalee ishiitiif. But she didn't care bakka inni dhimma gootu uumama simachuun qaba uumaa jijjiiruu danda'u jette egalee kanaafiyyuu wantootni uumamaan jijjiiruu hin dandeenye simachuu barbaachisan wantoonni jijjiiramuun ofii keenya sirreessuu hin dandeenye waan uumamaan arganne tokko kan of amanamummaa keenya gadi buusan ni jiru. Ilaalchi namoota irratti dabalamees immoo kan sana caalayyuu akka keessaan baanetti gadi nu qaban jiru. Bifarraas kaanaan dandeettii hojii keenyarraas kaanaan milkaa'uudhaaf wantoota goonuurraas kaanaan wantoota uumamaan argamnirraas kaanaan waan jijjiiruu hin dandeenye baay'ee waan jijjiiruu dandeenyus immoo akkasuma baay'ee qabna akka caaluyyuu waan ofii keenya jijjiiruu dandeenyu qabna. Ka'umsa isaa baruudha eessarraa ka'ee bakkitti ofitti amanamummaa kana dhabne bakka gamu ga'eeti nu harkaa badee bakka gamu ga'eeti dhaabnee bakka kamitti immoo agaheessaa deemuu qabna ture wantoota akkasii kana filaan gochuudha sirreessuudhaaf immoo fakkaata yaada keessatti waan furmaata hin ta'a jettan akkasuma ka'umsa ta'a warri jettan kun egaa amma ta'e gubbaa kutuudhaan namoonni yaada keessannoo barbaadan osoo jiraatan irraa yaada keessatti keessatti barbaada. Siifuu galatoon baay'ee akkuma siifuun jette harka baasaatii waan nama fakkaattu sana tuqaatii spiikariyoon isinii godha yaada kennuun hin danda'ama jechuudha. Spiikariyoon isinii gochuu dandaasiitii harka baasaadha. Waan amma kakkaasaa turre akkuma ascheenis siifuunis jechaatii turan jechuudha. Wanni baay'een nuti konfidensiitti hidhamnu waan kana dura time badii waan jennu yookaan bakka itti tuqamne wayii bakka itti namni sababa keessaa sababa namootaatiin jechuudha. Sababa namoota naannoo keenya jiruutiin yookaan maatii keenyaatiin yookaan sababa hawaasa naannoo keenya jiruutiin wanni itti miidhamnu wayii hin jiraatu.
waan uumamaan qabnu irratti illee namni nutti qoosee namni nutti kolfee qaama keenya ilaalee isheen akkasidha yookaan inni akkasidha gaafa nuun jedhan maqaa biraa nu moggaasanii gaafa maqaa biraati maqaa wayiitiin gaafa nu yaamanii suni dhukkubbii nutti ta'a yeroo hundumaa dhukkubbii keenya ta'a jechuudha. Waan nu keessaan banne wayii ta'eetu biqila. Hidda godhate subconscious mind keenya keessa hidda godhateetu filatee akkasitti miidhama sana yeroo hundumaa baannee tiranna baannee deemna jechuudha. So wannoota akkasii akka to some extent amma dandeenyu wayiititti geeddaruudhaaf. Okay, eeshi bilisummaan jira. Okay, yeroo dhufu hin gashina. So akka sanatti namoonni sababa yaada namoonni nuu kennaniin especially waan ta'e sana caala waan ta'ee jiru sana caala yookaan waan uumame waan dhugaadhaan qaamni keenya fakkaatu yookaan waan nuti qabnu sana caala stoorii namni nutti dabalanii nuu kennantu nu dhukkubsa qaama keenya akkasii sana qabaachuu miti yookaan fokkisaadha waan ta'e nama fokkisaa ta'uu koo waan isa nana fokkisaa ta'e caala isa namni waa'ee fokkisummaa kootii naan jedhutu caala nama dhukkubsa jechuudha. So wannoota akkasii sana akkamitti faayitii gochuu dandeenya akkamitti subconscious mind keenya keessaa balleessinee gara wannootti fiduu dandeenya gara ofirraa dhiquu akkamitti dandeenya waan sana yoo jenne somehow waan akkuma waan sanaatti akkuma dhukkubbii sanaatti garaagara ta'uu waan danda'uuf garuu yeroo baay'ee ani gaariidha jedhee kan inni itti amanu waan nu dhukkube sana ofii keenyaaf bakka dhukkubbii keenyaa sana otoo namni dhufee madaa keenya hin tuqin ofii keenya madaa keenya sana tuquu baru yookaan qaama nu dhukkubu sana itti tuqnee ofii keenya tuqnee dhukkubbii sana ofii keenyaaf fiilii gochuu. Okay, at the end of the day waan akka namni nu hin tuqneef ofii keenyaa tuqnee itti agarsiisu jechuudha yookaan wannoo dirree namni ittiin nurratti qoosu sanarratti nuti ala dhaabbannee ilaaluu otoo hin ta'in seennee nama faana wajjiniin taphachuu jechuudha. Waan qaama keenyaa sana haa ta'uti yookaan waan itti jedhamne sana waan itti namni nuun jechaatii jiru sana seennee waliin taphachuu yoo dandeenye akka hin tuqamne ta'ana already nutuu tuqneedha waan ta'eef namni quba nutti qabee quba isaatiin dhufee nu tuqu gaafa sana because anumtuu madaa koo sana tuqaatiin jira so he don't care. Namni yeroo baay'ee waan nuti dhiyeessinu wayii waan nuti akka nu jalaan tuqamne barbaannu wayii barbaadee tuqa malee waan nuti fuulduratti baasnee ofii keenyaafuu tuqaatii deemnu hin tuquudhaaf hin dhufu inniyyuu waan nuti fuulduratti waan nuti jalaa dhoksinu wayii barbaadee arguu dhoksaa keenya wayii barbaadee tuquu barbaada malee waan nuti fuulduratti ofii keenyaafuu adda babayiitti fuunee ittiin gadi baanee ittiin waan barbaadne gochaatii oollu hin tuqu sana tuquun dhufu inni ooladii tuqamaadha qaamichi waan ta'eef qaamni ta'een baadii inni jedhu jechuudha. So kuni simple teknikii dhedhee yaada nabaanni akka baasaatii jirta oonii si godhu spiikariin kee oonidha nabaan amma dubbachuu dandeessa. Inni dhagahame. Ana asirratti waa sodaarratti waan jechuun qabu waan hojjechuu barbaadu. Waa'ee ofitti amanamummaa waa'ee ofitti amanamummaa jechuun waa'ee konfidensii fa'aa jechaatii jira yaa. Ofitti amanamummaa konfidensii sodaa sana irratti mari'achaa jirtu. Sodaa noormaalii torbee darbee sanarratti mari'achaatii turre qaamuma sanaati kunis wanni baay'een wanni sababa sodaatiin fa'aa konfidensii nu dhabsiisu jechaati. Sodaa baay'ee isaa noormaalii torbee darbetti dubbanne har'a garuu sababa sodaatiin amma yerootti konfidensii dhabnu wanna ta'e sodaannee ta'u sababatti akka sababa tokkootti jechuudha konfidensii waan nu dhabsiisan keessaa ofitti amanamummaa keenya waan nu dhabsiisan keessaa jennee du'aasaa jirra yaa. Wantoota ofitti amanamummaa keenya migira dhufan keessaa baay'een isaanii wantoota gochuufan kana guddinaa itti qophaa'uu dadhabuudha. Waan tokko gochuuf yoo barbaadu qophii yoo qormaata keessatti qophii gaangoo taanaan konfidensii keenya ni jala irrachuu danda'a. Amma sodaa irratti immoo faazar ammadii kan ta'e namichi tokko
hoolaa lama fuudhee iddoo tokko kaa'ee iddoo xiqqoo garaagaraa keessa kaa'ee ishee tokko bukkee yeeyyii kaa'e. Hoolaan sun lamaan immoo dallaatti keessaa ba'uu dandeenye wal argu garuu nama tokko keessa inni lama hoolaan tokkoo fi yeeyyiin tokko isaan booda hoolaan isheen qofaatu jechuun maqaa sodaa waa tokko hin qabne jecha maqaa yeeyyii kana argitu hin jirre jecha toltee natti raabsaa turte jechuudha. Isheen qofaatu yeeyyii sana wajjin bukkee jirtu immoo bultee kaatee yeeyyisa maqaa galtu yeeyyichi ishee akka nyaatu hin dandeenye jechuudha. Garuu immoo achitti ilaalte maqaa isheen sodaatuuf jecha huqqinni ishee ammata sanaa gadi ta'eeti amma hoolaa tokko gadi ta'e. Kanaafiyyuu wantoota baay'ee akkasumas wantoota nuti miidhaguu hin dandeenye akkasumas alaabaa irratti ilaalle sodaachuu osoo hin taane osuma keenyu kanaafiyyuu sodaanii baay'ee barbaachisaan hin jiran kanumaan dubbachuu barbaada. Wanni alaalatti otoo nuyyuu hin tuqin alaalumatti ilaallee fa'aa sodaannu wayii waan nun tuqne waan nun miine iyyuu ta'eetoo jiru. Garuu alaalumatti ilaallee wanni sodaannu hin jiraatu yeroo baay'ee dhugaa keeti. Waan sana tuqnee ilaaluu yookaan immoo somehow akka teekniika biraatis yoo qabaanne kallattii biraatiin deemne sana immoo akka dandeenyu wayiiti. Baay'ee gaariidha. Akkana wanni baay'een dhugaadhaaf taanaan wanni amma keessaa'uu wanni alaalatti nutti fakkaatu yookaan nu sodaachisu waanuma eksperiensii sana hin qabneeffa yookaan waanuma muuxannoo akkasii sana dura hin qabneeffa amma otoo waan beeknu jiru otoo wanni dubbachuu dandeenyu jiru public speaking irratti fakkeenya nama fuulduratti haasa'uu hin dandeenyu yerootti jennu sababoota tariitii kana dura kunoo amma jechaa turre sana ala yoo childhood irratti tiraawumaa addaa hin qabnu ta'e wanni itti miidhamne addaan jiru yoo ta'e otoo hin jiraatiin garuu akkasumatti waan hundumaa otoo qabnu wanni itti sodaannu baay'een alaalumatti ilaalleetu sammuun keenya istoorii biraatu istoorii wayiitti uuma ofuma isaatii wannicha achuma alaalumatti ilaalleetu amma otoo namni achirratti ba'ee yoo wanni jedhu wallaalee yoo na harkaa badee yoo dhufi yoo namni natti kolfee yoo nasitti nama fuulduratti amma akkana ta'e yoo jenneet otoo hin dhaqin barinanne wannicha barinanne otoo hin dhaqin stooriiwwan akkanaa kana sammuun keenya nutti hima waan akkanaa nutti hima waan akkanaa stooriiwwan akkanaatti kireetii godhee nutti hima jechuudha. Achi subconscious mind keenya already kana miiradha waan ta'eef miira kana akkuma jirutti kaapcharii gochuu danda'a. Kanaaf qaamni keenya siin sodaata. Even otoo akkasitti sodaannu guyyaa lamaan sadan tokko baajawee amma waan sana eksperiensii goonee barruutti dogoggoruu dandeenya dhagne otuma beeknu bara otoo waan dubbachuu dandeenyu qabnu otuma waan dubbachuu dandeenyu sana beeknu yeroo itti akkas taanutu jira. Nabaa dhugaa keetii ulfaadhu galatooma. Gidduutti si warreen jaanatti dabala jiraadha akkam ba'a. Tole haa ta'u harka baasuu dandeessa. Namoonni kaanis maal jette? Warri kaanis harka baasaati. Akkanumatti gaaffii soo ta'e yaada soo ta'e wajjiniin akkasitti yaada gabbisuu dandeenya. FM'dha. Ispiikarii kee oonii godheera dubbachuu yoo feete. Namni ispiikarii oonii godhe wayii jira. Namni dubbachuu feetan. Ispiikarii keessan akka oonii godhuuf waan nama fakkaatu sana tuqaadha. Bifuma isaa waanuma guyyaatti nu mudatu irraatii waanuma keessa oolu irraatii gaaffii wayii yoo kaasne asitti gabbisuudhumaaf akka tolutti jechuudha. Boontiis ispiikarii kee oonii sii godheedha. Boontiis hin dhufne. Okay, itti fufnaa gidduutti yoo harka baasisanii rakkoon qabu isinii saaquu danda'a waan ta'eef. So amma ani asii waan tokko dooniin kaasee gaariidha waan hin jedhu wanni nuti amma sadarkaa self confidence jennu
self inni jennu akka jalqaba xiqqoo kaasuudhaaf yaale wayii jechuudha. Amma anatu jira anummaa inni jennu kun jechuudha ወይደግሞ እኔ የምለው አካል እኔ ጀዴተ ወንያ ያመቹዳ እኔ የምለው አካል እኔ አሁን ሰውነቴ ብቻ አይደለም ስሜም እኔ ነው እኔ ነው የምወክለው አና በከቧ እንስ ዋንቴ jechuudha maqaan kootumti mataansa ana bakka bu'a anummaa koo bakka bu'a yoo anis immoo qaamni kootis akkasumatti anummaa koo bakka bu'a wanni amma nan qaba jedhu addunyaa kana keessatti maaliin qabaan kun somehow exactly wanni nani biulli gochuu barbaadu confidence dha yoo ta'e addunyaa maa keessatti waan hin qabu wayii jiraachuu qaba dirqama jechuudha wanni addunyaa nagaa barbaadu akkanii gara jalqabaa kaasuudhaaf yaale sana maal jetta kanarratti meeshaa waan dabali somehow maal qabaachuutu nurra jira especially አሁን ላይ የሆነ ነገር ሳይኖር ኮንፊደንስ ብሎ ነገር የለም እቺ ዋንተ ኤርቲ even skill ወንገራገራ አመተቹዳ ወኒ to survive somehow waan mattiin jiraachuu dhumaafuu gadiiti hojii humnaatti hojjennee matti jiraachuu dandeenya ta'a garummoo hojii humnaa hundi keenya hojjennu addunyaan isa masana wanni baay'een gara maashinaatti geeddarama waan ta'eef hojii humnaa hojjechuudhaaf wanni hin dandeessisu hin jiru addunyaa ammaa keessatti more waan abstractioniitu baay'ata waan ta'eef systematic ta'ati jira waan hundumtuu nuti maal qabaachuutu nurra jiraata skiilii qabaachuun nurra jira fakkeenyaaf amma akka dura jechaati jiru sana English language namatti nu barbaachisa yoo ta'e English language especially bara kanatti waan barbaachisa skiilii barbaachisaadha waan ta'eef barachuu baruu waan sana jechuudha because competitionii keessa jirra nama faana oollee gallaa yeroo kana boon immoo waan ta'e wayii waan addunyaan nurraa barbaaddu waan nuti qabaachuu qabnu wayii jiraachuu qaba sanatu konfidensii keenya fida waan ta'eef jechuudha konfidensii keenya ijaaruu kan nu dandeessu sana waan ta'eef kallattiin tokko inni biraa gaafa sodaa akka dura jenne sana qaama sodaa keenyaa sana gaafa ofirraa dhiqne yoo balleessine sana traumatic experience sana akka ta'etti yaala barbaachisaa edda goonee booda dabalataan ammoo konfidensii ijaaruudhaaf waan nu dandeessisu waan akkana skiilii qabaachuu waan addunyaan nurraa barbaaddu wayii qabaachuudha natti fakkaata ni asii አንድ ነገር ጨምርልን እዚህ ላይ ቴንክ ዩ በጣም የሚገርመው ማለት ነው መጀመሪያ አሁን ያልከውን ፖይንት ከምር በቃ እንትን እያሰብኩት ነበረ ማለት ሶርስ ኦፍ ኮንፊደንስ ብዬ ነበር ያዝኩት እና ግን ወደዛ ከመምጣቴ በፊት ያነሳችሁት ሀሳብ ላይ አንዳንድ ነገር ልበልና ወደዛ አመጣለሁ። የመጀመሪያ ፔን ቦዲ ያልከው ወይም ደግሞ የተነካንበት ቦታ ብለህ የገለጽከው ነገር በጣም አሪፍ ኤክስፕሬሽን ነው። ጥሩ ነው እና በኦሮምኛ የሆነ ፐርፌክት ኤክስፕሬሽን እንደብፈልግለት አሪፍ ነው። ምክንያቱም ፔን ቦዲ በጣም ወሳኝ ቃል ነው ታውቃለህ። በጣም አሪፍ እሱ ነገር አለ እና ኮንፊደንስ ሰው ያመነውን ነው የሚኖረው አይደለ? በትክክል ሰው ያመነውን ነው የሚኖረው። ያ ማለት አውተር ሪያሊቲ የምንለው ነገር የኢነር ሪያሊቲ ሪፍሌክሽን። ለምሳሌ ብዙ ሰው የሚመስለው እሱ ቆንጆ ስለሆነ ቆንጆ ያሉት ይመስለዋል። አብዛኛው ሰው ግን ቆንጆ ነው ብሎ ስላመነ ነው ቆንጆ የተባለው። አብዛኛው ነገር ኢነር ሪያሊቲ ነው አውተር ሪያሊቲን ክሬት የሚያደርገው። ኮንፊደንት የሆነው ሰውዬ ሰዎች ኮንፊደንት ስላሉት አይደለም፣ እሱ ኮንፊደንት ስለሆነ ነው በውስጡ ሰዎች ኮንፊደንት ያሉት። ገንዘብ ያገኘው ሰውዬ መጀመሪያ ገንዘብ አገኛለሁ ብሎ አምኗል እንጂ አውተር ሪያሊቲ በሙሉ የኢነር ሪያሊቲ ሪፍሌክሽን ነው ብዬ አምናለሁ። ሶ በትክክል እንደውም ምን ይባላል እዚህ ላይ የሆነ አንድ ቀን እቺ ዓለም አንተ ማን ብላ ትጠይቃለች ይባላልና ያኔ አንተ የምትለው ነገር ካሌለ ያው ራሷ ተሰይማለች እንዲህ ብላ እሱ እኮ እንዲህ ነው ብላ ስም ትሰጣለች ወይ ደግሞ ማንነት ትሰጣለች ይባላልና አንተ የፈጠርከውን ዓለም ነው የምትኖረው ራሴ የፈጠርከውን ነገር ነው የምትኖረው የሚሆንልህም እንደዛ ነው ማለት ነው እና እንደ እምነቴ ይሆንልህ ነው መጽሐፍ ቅዱስ ራሱ የሚለው እና እንዳመንኮ ነው የሚኖረው የሚሆንልህ ለማለት ነው ዴቪድ ያ ነው አሁን ምንድነው ኮንፊደንስ የምንለው ነገር
በቃ ኢነር ነው። ሰው ያመነውን ነው የሚኖረው። ኢነር ሪያሊቲ ነው አውተር ሪያሊቲ የሚሆነው። ውስጥ ያለው ገንዘብ ነው ውጭ ገንዘብ ሆኖ የምታገኘው። ውስጥ ያለው ኮንፊደንስ ነው ውጭ ኮንፊደንስ። ውስጥ ያለው ሰላም ነው ውጭ ሰላም። ያ የሆነ ሰው ሰላማዊ ነው ሲባል ውስጡ ሰላም ነው ማለት ነው። ገብቶሃል? የሆነ አንተ የምታገኘው ሰው በሙሉ ከአንተ ከኢነር ሪያሊቲ ጋር ተመሳሳይ የሆነ እንትን ያለውን ሰው ነው። ስለዚህ ኮንፊደንስ በቃ ከውስጥ መገንባት ያለበት ነገር ነውና ስለዚህ ኮንፊደንሳችንን ስናጣ በቃ ኢነርም የሆነ አውተርም የሆነ ኢሜጃችንን ነው የምናጣው። በትክክል አውተር ሪያሊቲ በሙሉ ነው ማለት እንትን የሚለው ማለት ነው የሚበለሻሸውና ያንን በጣም እንትን ማለት አለብን። ይሄ ያላ የኢነር ሪያሊቲያችንን ማስተካከል ላይ ማለት ነው። እና ይሄኛው ወደ ቀደም ወደ አነሳው ሀሳብ ስመጣ ሶርስ ኦፍ ኮንፊደንስ ብለህ ያልከው ነገር አለ። ለምሳሌ ሶርስ ኦፍ ኮንፊደንስ ምንድን ነው? ኖሌጅ ነው ወይስ ፓወር ነው ወይስ ገንዘብ ነው ወይስ ስታተስ ነው ወይስ ፊር ነው? ምንድን ነው አንተ ኮንፊደንት እንድትሆን ያደረገ? እውቀት ስላለ ነው ኮንፊደንት ይሆንከው? ፓወር ስላለ ነው ኮንፊደንት ይሆንከው? ስታተስ ስላለ ነው ኮንፊደንስ ይሆንከው? ወይስ ውስጥ ፍርሃት ስላለ ነው ኮንፊደንት ይሆንከው? ወይስ ገንዘብ ስላለ ነው ኮንፊደንት ይሆንከው? እውነት ነው እነዚህ ነገሮች ኮንፊደንስ ሊሰጡ ይችላሉ። ግን በእኔ ኦፒኒየን ሪል ኮንፊደንስ ምን ላይ ነው መመስረት ያለበት? እንደኔ አመለካከት ነገ በሚፈርሱ ነገሮች ላይ የሚቆም ኮንፊደንስ በጣም ከባድ ኮንፊደንስ ነው ማለት። ነገ ላይ ለምሳሌ ገንዘብ ሊጠፋ ይችላል፣ ፓወርህን ልታጣው ትችላለህ፣ ኖሌጅህ ማለት ነው ያንተ ኖሌጅ ዜሮ ሊሆን ይችላል፣ ነገ በተሻለ ኖሌጅ ሊተካ ይችላል። ስለዚህ ይሄ በጣም ከባድ ነው። ለእኔ ኮንፊደንስ ከሰልፍ አዌርነስ መምጣት አለበት ብዬ ነው የማምነው። ራስን ከማወቅ ከሃምብልነስ ከፍቅር ገብቶሃል? እዚህ ዓለም ላይ እግዚአብሔርን ከማክበር ማለት በቃ አያም እዚህ ዓለም ላይ እኔ ስፒሪቹዋል ሰው ነኝ። ስመጣ ሁሉም ነገር አምላክ ሊያሟላልኝ ነው የመጣሁት። ምንም የምፈራው ነገር ሊኖር አይገባም። ጀስት እኔ መኖር ነው ስራዬ። ባይብል ላይ እንደሚለው የሰማይ ላይ ወፎችን ተመልከታቸው፣ አያጭዱም አያርሱም ግን ይበላሉ አይደል? ጀስት ያን ኮንፊደንስ ያስፈልጋል። ገብቶሃል? ያ ምንም ነገር ላይ ዲፔንድ ያለው ነው ኮንፊደንስ፣ ምንም ነገር ላይ። ምክንያቱም እዚህ ዓለም ላይ የምታያቸው ነገሮች ስኪል ሊሆን ይችላል፣ ምንም ሊሆን ይችላል፣ ኖሌጅ በለው ፓወር በለው እንዳለ የሚጠፋ ነገር ነው። አንተ ለምሳሌ እንግሊዘኛ ቋንቋ ባለመቻል ኮንፊደንስ አልተሰማም፣ ግን ኦሮምኛ ትችላለህ፣ አማርኛ ትችላለህ። ነቲንግ እንግሊዘኛ ባትችል አንተ እዚህ ዓለም ላይ ከመቶ ምናምን ቋንቋ አንዱን ነው ያልቻልከው። አዲስ ነገር የለም። ኦፍ ኮርስ ብትችል ደግሞ ሂፖክራሲ ውስጥ ልገባ ነው፣ ግብዝነት ውስጥ ልገባ ነው። ገባ እችላለሁ ብለህ ደግሞ ወደማይሆን ነገር ትገባለህ። ስለዚህ ሪል ኮንፊደንስ ለኔ ሰልፍ አዌርነስ ላይ ዲፔንድ የሆነ ማንነትህን በመረዳት እግዚአብሔርን በማክበር በፍቅር ፍቅር የምትለው ነገር ኦልዌይስ ኮንስታንት ነው። በትክክል እኔ በጣም ግን ጥያቄ ያለኝ ስሜታዊ ሆኛለሁ። ለመሆኑ እሞክራለሁ። ቀጥል። እኔ አልችልም፣ ኦልሬዲ ሆኛለሁ። ይሄ አሁን ሰልፍ አዌርነስ ብለህ የገለጽከው በጣም ቆንጆ ነገር ነው። ግን ማንኝ እኔ እንዴት ነው የማውቀው ያንን? አሁን ሰልፍ አዌርነስ ከየት ነው የማመጣው? የምልህ ይሄ ዓለም ነው እኮ እኔን የሰራኝ እኮ ውጪ ያለው ዓለም ነው ኖርማሊ መጀመሪያ የሚሰራኝና ወደ ውስጤ አስገባና ልጅ እያለ ምንም አናውቅም ዝም ብለን የመጣ ነው አይደል? ምንድነው እያደረግን ያለ ነው? ነገሮችን እያወቀን መምጣት ማለት ውጪ ያለውን ዓለም ወደ ውስጥ ማስገባት እንደማለት ነው። ውጪ ያለውን ዓለም ወደ ውስጥ አስገባና እንደገና ውስጤ ያለውን ደግሞ እኖረዋለሁ ማለት ነው። ውስጤ ያለውን እኖረዋለሁ። መጀመሪያ ግን ያመጣሁት ነገሩን ሰውነቴ፣ ሐሳቦቼ፣ እምነቴ፣ ምኔ ሁሉ ነገር የተገነባው ከውጪኛው ዓለም የተገነባ ነገር ነው። ከውጪ ነው ያገኘሁት ነገሮችን ሁሉ ነገር ያገኘሁት ማለት ነው። ሰውነትን ይዤ የመጣው ከእግዚአብሔር አገኘሁ ልበል።
እዛ ውስጥ ያለው በሰውነቴ ውስጥ ያለው ወይ ደግሞ በስሜ ውስጥ ያለውን ነገር ግን ያገኘሁት ከሌላኛው ዓለም ነው። አመጣሁት መጀመሪያ ወደ ውስጥ አስገባው። ከዛ ውስጤ ያለውን ነገር ደግሞ ውስጤ የገባውን ዓለም ደግሞ ወደ ውጪ እንዲወጣ ራሱን መልሶ መጀመሪያ የገባው ነው የሚወጣ፣ ከየትም ሊመጣ አይችልም። ስለዚህ ይሄ ዓለም አይደለ ወይ የሰራኝ እኔን ራሱ ውጪ ያለው ዓለም ሰርቶኝ መልሼ ከራሱ መነጠል ይችላለሁ፣ ከራሱ መውጣት ይችላለሁ ወይ ነው። ከዚህ ከሰራኝ ዓለም ውጪ መሆን ይችላለሁ ወይ ነው። ምክንያቱም አሁን ይሄ አስፈላጊ ሪል ላይፍ ላይ የምንኖርበት የሆነ መልክ አለ። እቺ ዓለም ከኔ የምትፈልገው መስዋዕትነት አለ። እኔ ላቀርብላት የሚገባ ለራሷ ብዬ አይደለም ለራሴ ስለማረጋቸው ነገሮች መማር። ለምሳሌ እኔ የሆነን ነገር ከዓለም ለማግኘት የሰጠሁት መስዋዕትነት ነው። እድሜን ምኔን እዛ የገበርኩት ከዓለም ከራሷ የሚፈልገው ነገር የራሴ ነገር ስላለኝ ነው። መውሰድ የፈለግኩት ነገር ስላለ ነው። ምን በመስጠት እኔ የሆነ ነገር በመስጠት ማለት ነው። እና ሪል ላይፍ ላይ ስንኖር እንዴት እንወጣው? ይሄንን አሁን ቤት ኪራይ ያለ ገብቷል አይደል? ይመጣላል በየወሩ ምናምን ገስግሶ ሲመጣ ምን ታደርጋለህ? ይሄ እሺ ገንዘብ አያስፈልገኝም ማለት ይችላለሁ ወይ? አሁን እዚህኛው ጋር ፕላስ ሳይኖር ምንም ነገር ባይዘው ወይ ሳይኖር ምንም ኮንፊደንስ እኔ አይ ዶንት ኖ እንዴት እንደሆነ። ለምሳሌ ከጓደኛ ጋር አሁን እኔ እናንተ ቡና ሁሌ ብትጋብዘኝ አሁን እኔ ሁሌ አንተ ከፋይ ብትሆን ምን የሚሰማኝ ይመስላል? ማለት እንዴት በቃ የሆነ ሰላማዊ ስሜት አይሰማም? እንደዛ አይነት ሰው ካለ ባጠገብና ሁሌ ጋባዥ የሆነ ሰውዬ እየሰጠ ስለሆነ ፉል ኦፍ ኮንፊደንት ነው፣ ችግር የለበትም። የምትሰጠው ነገር አለ ለዚህ ዓለም ገንዘብ ሊሆን ይችላል፣ እውቀት ሊሆን ይችላል። ሰምቲንግ ኮንትሪቡት ሰጪ ሁሌም አያፍርም፣ ሁሌም አይሸማቀቅም። ተቀባይ ግን ይሸማቀቃል ሁሌም የሆነ ቦታ ላይ ነምኒ ከኑል እንደው የሮንዱ ማዩ ያደውን ቀባል ከና ጅራው አንደ ማል ቀብደ እውቀት ነው ያለ የምትሰጠው እውቀት ለሌላ የሚሆን ለሌላ ልሰጥ የምትችለው ነገር ነው ያለ። ገንዘብ ነው ያለ ገንዘብም ለሌላ ሰጥ እንዲሁ ነው። ልክ አሁን ጋባዥ እንዳልኩት ማለት ነው። ሶ እንዴት እንወጣው ታዲያ ይሄንን ዓለማውን ብዬ ልጠይቅ ነው። አሁን ትንሽ ከበድ ያለ ነገር ነው ያነሳው። ማለት ያው በፊሎሶፊ ውስጥም እንደምታውቀው እውቀት ይዘን ነው የተወለድነው ወይስ ከማህበረሰቡ ነው የወሰድነው የሚለው ነገር ስቲል አከራካሪ ነገር ነው። ግን ቡናውን ማን እንደጋበዘ እርግጠኛ መሆን አለበት። መጀመሪያ እኔ ነኝ የጋበዝኩ ወይስ በአንተ ውስጥ ያለው የሆነ ስፒሪት ላይክ ገብቷላ? ዝም ብላውን አንተ ማለት የሰው ልጅ አሁን ምንድነው ስለሚፈራ ነው ብዬ አስባለሁ። ወይም ደግሞ ኮንፊደንሱም ስለሌለው ነው እንጂ እዚህ ዓለም ላይ ሲኖር የሆነ የመጣበት ሪል ዓላማ የሆነ እቃዎች መሰብሰብ ወይም ደግሞ ስለ ትናንሽ ነገሮች መጨነቅ ነው ብዬ አላስብም። እኔ በግሌ ማለት ጀስት ያ አንተ ትክክለኛ ፒውር ስቴት ኦፍ አንተ የመጣበትን ዓላማ የምትኖር ከሆነ ያ ነገር በሙሉ ይሟል። ወይም ደግሞ ላይክ ጽድቅና መንግስቱን ፈልጉ ሌላው ነገር በሙሉ ይጨመርላችኋል ይላል ባይብል ላይ። አንተ ጽድቅና መንግስቱን መፈለግ ነው። ጽድቅና መንግስት ስለ ያው በኔ ኤክስፕሬሽን ከሞትኩ በኋላ ያለው ፓራዳይዝ አይደለም እያልኩ ያለሁት። ገባኝ። ጀስት ቢ ፒውር በቃ ጀስት ፒውር ሁን አንተ ላይክ ላቭ ፒውር ላቭ ላይክ ፒውር በቃ ላይክ አላ ፍጹም የሆነ ከኢጎ ነፃ የሆነ ሰው ቦንክ ቁጥር ያ ዲቫይን የምንለው ነገር ማሟላት ያለበትን ነገር በሙሉ እያሟላል ይሄዳል ብያምናለሁ። ግን እዚህ ላይ ካውንተር ጥያቄ አለኝ አንተ ላይ። ለምሳሌ የቡና መጠጫ ስላለ ወይም ገንዘብ ስላለ ወይም ደግሞ የሆነ ነገር ቤት ስላለ የመጣ ኮንፊደንስ ግን ሪሊ ዱ ዩ ቲንክ ይሄ ትክክለኛ ኮንፊደንስ ነው ብለህ ታምናለህ? ምን መሰለህ ጤናማ ኮንፊደንስ ነው ብለህ ታምናለህ? ጤንነቱን አስመረምረዋለሁ እንጂ እንትን ነው። አሁን ምን እንደሆነ ታውቃለህ? እንትን ይሄ የሚጠፋ ነገር ነው እንዳልከው። ማለት አሁን ያለ ገንዘብ የቡና መጠጫ ብለህ ያስካት ገንዘብ ልጠፋ ትችላለች ነገ።
እና አሁን እንደዚህ በቁስ ደረጃ ያሉ ነገሮች የሰበሰብካቸው ነገሮች ሊጠፉ ይችላሉ። ኖርማል ነው፣ ምንም ጥያቄ የለም። ያኔ በዛው ልክ ኮንፊደንት የሆንከው ሰውዬ ልትንበጫበጭ ነው ማለት ነው። አሁን እንግዲህ ገንዘብ የለም ምን ቡና መጠጫ የለም የሰው እጅ ልጠብቅ ነው ምናምን ቤት ኪራይ የለም አይነት ነገር ማለት ነው። ልክ ነው፣ ይሄ ልክ ነው። እኔ ለዚህ መልስ ይሆናል ባልልም በመጠኑ ሊሆን ይችላል ብዬ ማስበው መሰለህ። በኮንፊደንት ለመሆን 3 በጣም መሰረታዊ ነገሮች ሊለያዩ የማይችሉት ፈጽሞ ሊለያዩ የማይችሉት ስላሴዎች በላቸው ከፈለክ አሉ ብዬ አስባለሁ። አንደኛ የስፒሪቹዋል ማንነትን ወይ ደግሞ መንፈሳዊ ማንነትን አያና ኦፊ የቹ አያና ኦፊ ኤገን አያና ኦፊ ቶልቹ ቀበንም ኤገቹ ቀበቹ ዴቢቴ ፊዚካል ማንነትን መጠበቅ አለብህ። ኦኬ ቃማ ኦፊ ኤጉ ቀበንም ቃማ ኦፊ ፈዩማ ቃማ ኦፊ የቹ ኦኬ ዮካንሞ ኢቭን ፈዩማ ቃማ ኦፊ የጁኑ ዋን ቃማ ሳቲ ታው ጎቹ ዋን ቃማ ሳቲ በርባቺሱ ጎቹ የቹዳ ፊቲ ታው ቀበነምኒ waan jiru kana real life kana challenge kana bahuudhaaf keessa kutee darbuudhaaf karaa hundumaanuu fiitii gochuu danda'u qaba jedhee yaada. Qaama isaa ijaaruu danda'u qaba. Qaama isaa ijaaruu ni barbaachisa. Ispoortii jechuun isa barbaachisa. Ispoortii jechuu yaalan qaama isaa eeguu isa barbaachisa. Kaapinoo isa barbaachisa. Akkasitti qaama isaa eeguu danda'u qaba. Because qaama dhukkubsataa baatee namni confidently laayichil jechuu hin danda'u. Because qaamni kee dhukkubsate jechuun spiritual maanninnatii rabbashaal ማለት ነው። ኦኬ ayyaanni keetu jeeqama. Ayyaanni namaas hin jeeqama qixxuma sanatti jechuudha. Ayyaanni ulaala gartee qaamarra bu'aa jennaa miti qaamnis ayyaana qaba ofiinu jechuudha. So lamaan isaanii baalaansi በሆነ መልኩ መጠበቅ ይኖርብናል። inni sadaffaan namni mind state of mind isa jechuudha yookaan immoo waan sammuusaa keessa jiru kana eeguu danda'u qaba. Protect gochuu danda'u qaba. Eeguu danda'u qaba. Baalaansuun maxabaqaa dabbata jechuudha. Thought control mechanism jennee gaafa jalqabaa waan asumne tokko jira. Telegiraamii kanarratti namoonni jirtan beektudha yaada. I think Amanuel dubbachuu barbaadde nutti fakkaate harka baaseera spiikarii keewwanii godhe dubbachuu dandeessa. Amanuel dubbachuu barbaadde speakeriin keewwaniidha amma. Okay, amma Amanuel lufutti yookaan namni biraas amma seenutti yeroo barbaadan waan sana tuqaatii harka yoo baastan isiniin saaqaa yeroo kamittiyyuu dubbachuu dandeessu, yaada keessan kennuu dandeessu. So maal jechuufanii amma mind body spiritual complexity wanni jennu kun ayyaana kee argitee qaama kee ammoo yaada kee to'achuu danda'u qofa otoo hin ta'in immoo baalaansii isaanii akka eegan gochuu, walii isaanii akka eegan gochuu jechuudha. Okay, ayyaana kee ilaal qaama keetu kan eegu ayyaana keeti gam tokkoon jechuudha. Plus immoo wanni ati sadarkaa yaadatti beektuu fi wanni ati gochaan beektu, gocha yoo jennu physical reality jechuu kooti kaammatti jechuudha. Okay, gocha wanni jedhu kun jechuudha. So gochi keetii fi yaadni kee gaafa tokko ta'u ayyaanni kee hin jabaata. Ayyaanni namaa hin jabaata. Ayyaanni namaa jabaadha gaafa sana jechuudha. Ayyaanni namaa sirratti jabaadha. Qaama kee irratti guddaadha jabaadha jechuudha. Okay, deebitee ammoo wanni ayyaanni keetii fi qaamni kee ammas gochi kee immoo gaafa walii galan yaadni kee tasgabbiitti nama yaadni kee sana jechuun maal jechuudha? Ayyaanni keetii fi qaama kee yoo nan jedhu gochi keetii fi ayyaanni kee jechuu kootee ammas ayyaanni kun egaa amma ayyaana jedhee wanni jechaatu jiru kun konseptuwaalii bal'aadha. Garuu spirit inni jedhu kun exactly bakka bu'ee waa yaadeef akkana jedha. So lama sadeen kuni adda bahuu waan danda'anii miti. Even በኤግዚስተንስ ደረጃ ራሱ wanni jiru kun wanni guutuun addunyaa keessa jiru kun hundisaa kana sadeen irraa hojjetamani. Okay, jara kana sadeen addaan qooduu hin dandeenye. Indivisible naachuu, they are indivisible. Inni tokko hin jiru taanaan inni tokko hin jiraatu jechuu hin dandeenyu. Spiritiin namni addunyaa kanarratti yookaan walaabuu kana keessatti spirit bicha tabilo wanni kophaatti jiru hin jiru spirit jedhameetu jechuudha. Wanni kophaatti spirit jedhamu jiru. Ayyaanni qaama qaba, qaamni ayyaana qaba. Okay, lamaanuu immoo yaadan tolfama. Yaada waaqaa keessa jira. Hundi keenya iyyuu waaqnu yaadaan nu tolche jennaa miti. Jalqaba hundi keenya iyyuu sammuu waaqaa keessa jira. Gadameessa walaabuu keessa jira yookaan qaama waaqaa keessa jira akka jechuudha. Adda waan ba'a wayiiti. ስለዚህ wanni asabaaf soobilloo waan ta'eef waan qarqari qabutu qarqarri qaba waan ta'eef nu birattis hin hojjeta jechuudha. Inni kun
namni iyyuu kan hojjetame waan kana sadeen irraa jedheetiin yaada. Ispiriitiidha qaba, ayyaanatu jira, qaama isaatu jira, sammuu isaatu jira yookaan yaada isaa, yaaddoo isaa, yaadannoo isaatu jira jechuu kooti. So kana baalaansii jara kanaa eeguu yoo dandeenye, okay, confidence wanni jedhu inni dhufaa. Kun immoo baalaansii kana eeguu danda'uun the real confidence isa jennu sana hin fidaa jedheetiin yaada. Akka waan meeshaa wajjinii wal qabate qofa, waan qarshii wajjinii wal qabate qofa otoo hin ta'in warreen kun sadeen isaanii gaafa baalaansii gochuu danda'an real confidence sun hin dhufaa jedheetiin yaada. Yoo gaaffiin biraa jiraatu itti fufi yookaan ibsa keettiin itti nu dabali. ተስማምቻለሁ። አግሪድ። ሌላ ሀሳብ ካለ ይቀጥሉ። ነባ እሺ ሲፈን itti fufi. Eshi naba itti fufi siifan itti deebi. Ani first confidence kanatti hubadhu. Waa tokko yeroo hojii tokko hojjennu wanta hojjennu sanaati sababa qabaachuu qabnaa jechuudha. Wanta hojjennu sana maatii yookaan namoota naannoo keenya sodaannoo osoo hin taane sababa dhaabbatan yoo qabaannee fi hojjechuu dandeenya yookaan immoo konfiidensii sasirree hojjechuu dandeenya. Yoo fakkeenyaaf gaafa jennee raawwannu sana namni biraa tokko dhufee kun sirrii miti kana maaliif hojjette yoo nuyi hin jedhin nuyi sida maqaa ofii keenyatti amannee hojjennu jecha sababa gahaadha jennee maqaa ofirraa deebisuu dandeenyu yookaan immoo maqaa of amansiisnee jirruu fi waa isaan jedhan fagoo maqaa dandeenyuuti. Amma yaadi isaanii amma yaada keenya immoo annuuti jechuudha. Amma yaada keenya bukkee nu namasiisuu hin dandeenyu. Asirratti konfiidensii wanni ta'a jechuu qabnaa jira. Darbee immoo konfiidensii qabaachuuf namni wanti kamiyyuu waan irratti konfiidensii qabaachuu qabu baruu qabaatu yaada. Hin jedhanii konfiidensiin qabatanii waan argan keessa dhiqoo osoo hin taane waan irratti konfiidensii qabaannee baruu qabnaa jechuudha. Yoo fakkeenyaaf yoo barattaadha taane sa'aatii dubbisaa jirru tokkotti namni tokko dhufee yoo waan dubbisaan jiran irraa tokkeedhanii ofiidhaan ofitti muudha malee sammuu isaa eeguudhaaf yookaan immoo waan inni hojjechuu barbaada yoo inni hojiin taphachuu barbaadaa jira hojiin taphachuu otoo hin taane ofirraa deebisuu maqaan malee yoo waan nama afaa keessatti nama afaa dubbiifaa kana afaa keessa ta'e immoo konfiidensii yoo qabne irraa qusannee raawwannee akkaataa itti furuu qabnu barbaadudha malee yeroo hundaa konfiidensii qabne immoo wanni ta'uu hin qabnu jechuudha. Dabeeyaan orumaa galatan konfiidensii nama qabu yaadu namoota naannoo sodaanne sababa gahaa yookaan sababa qabatamaa ragaadhaan deeggaree ofii isaatti keessa isaatti raawwate hojii tokko hojjetudha deemuun hojii tokko hojjete konfiidensii mataa isaatii qabee yaada jechuudha. Okay, akka nama bishaan gabatee irraa asiis achiis nama hin jenne nama waan gochuu qabu sababaan gochuu danda'u. Yookaan immoo namni waan jedheef abaluu waan jedheef yookaan abaluu sodaadhaaf jecha nama hin gooneetu konfidensii qaba jennaa jettee kun waan gaariidha. That is right. Garuu achi gahuudhaaf iddoo sana nama akka sana ta'uudhaaf we need something waan ta'e wayii nu barbaachisa. Wanni nu barbaachisu atuu tuqxeerta waan irratti konfidensii taane wayii waan irratti konfidentii taanu wayii wanni irratti nuti konfidentii taanu suni waan beeknu sadarkaa yaadatti yoo ta'e waan beeknu wayii irrattidha. Lama sadarkaa qaamatti yoo ta'e immoo waan dandeenyu wayii ta'uu qaba. Fakkeenyaaf amma ani akrobaatii dandeenyu jirti yoo nan ta'e waan ispoortiidhaan wal qabatu kan akka akrobaatii jiimnaastikii waan akkasii hin danda'u yoo ta'e san irratti I don't have any confidence on that jechuudha. Waan sana irratti confidence homaatu qabaachuu hin danda'u. Namni immoo sana hin danda'a ta'e እዛ መድረክ ላይ bakka sanatti waltajjii sanarratti waltajjii waan sana wal qabatu irratti inni caala confidentidha jechuudha. Because hin danda'a waan ta'e jechuudha. Wanni dhufe si yoo dhufe yookaan hojjechuudhaaf si yoo ta'e yookaan waltajjii sanarratti bahee waan agarsiisuu danda'u agarsiisuudhaafis inni caalatti
Konfidensi sadarkaa qaamaatti yoo ta'e akkas jechuudha. Sadarkaa yaadatti yoo ta'e immoo akka dura jenne sana wanni sadarkaa beekumsaatti yookaan sadarkaa yaadatti yoo ta'e wanni qabdu wayii wanni irratti beekumsa qabdu wayii wanni ati naannoo sanaan irratti baratte wayii yookaan dubbistee beektu wayii jiraachuudha qaba akka jechuuti. Gidduu kanatti egaa ayyaanni sun foormuleetti ta'a. Yoo gochi kee jecha kee faana gochi kee jecha kee faana gaafa maachii godhu ayyaana wanni jennu ayyaanni namummaa keetii suni tasgabbii godhata yookaan bakka godhata jechuudha. Sirratti ulfoo godhata ulfina godhata akka jechuuti akkasiin jedha. Yaada bareedaa nu kaastee nama ulfaadhu. Kan biraa ammoo nagaame yeroo baay'ee sodaa masaachaa ture sodaa irratti sodaan iddoo itti gaarii ta'edha. Iddoo akkamii yoo namni tokko baratee qormaata tokko darbuu barbaada yoo ta'e yoo sababa qormaata sana yoo dubbisne ta'e kufuu keessatti sodaatee ture kufaatu sodaatee qormaata sanaatiif darbuu danda'a. Kanaafis sodaan iddoo hundumaa ta'uu danda'a. Iddoo tokko tokkotti gaariin natti fakkaatama. Akka hojii hojjettu si godha nan jedhu wayii. Akka hojii hojjettu wayii si godha jechuudha. Sodaa isa keessa sodaan kan qabne ta'uu danda'ani sodaa fayyidaa qabu jechuudha. Namni tokko ofitti amanamummaa qabaachuuf immoo wantoonni gochuu qabulee yaadanii jalqaba isaa irratti wantoota namni gaafa namni tokko waa tokko tajaju yookaan namni tokko godhi gaafa hin jedhee waan inni hin barbaanne tokko jaju sababa isaa gaafachuu yoo sababa inni gaafate sanaaf deebii quubsaa kennee fi wanta sana hojjechuu qabaa yaada. Darbee immoo konfiidensii qorachuun barbaada. Kanaan immoo wantoota inni itti ofitti amanu sana irratti xiqqoo hojjetee yookaan ofii xachiisee yookaan keessa galee ilaaluu qaba. Darbee immoo namoonni konfiidensiidhaan naannoo keessatti jiraatan darbanii maqaa jiranii fi namoonni hubatu muuxannoo isaanii fudhachuu fa'aa qabatee yaada. Darbee immoo wanticha dursanitti qophaa'u akka isaadhaan yaada kanuma na yaadu. Tole baay'ee galatoomni ulfaadhu. Okay, siifan itti fufuu dandeessaa? Jecha shaalan dura jedharratti gaafis gaafate irratti deebii kun kana jecha manamummaanii fi qarshiidhaan waan buna gurguraa argateen dhufe suni manamummaa gaafa ofitti amanamummaa jalqaba ijaarsa taanaan ilaalcha ofii qabdurraa jijjiirurraa eegaltaan ilaalcha namoonni qaban wantoota dandeessu irratti cimsaa dha. Murteessaadhas gaafa murteessaa ta'uusaa bartu ofitti amanamuu qaba. Kana gochuu qaba. Maafa gochuu of jijjiiruudhaaf ilaalcha sana gaafa of keessatti guddisaa deemtu jijjiirama. So wantoonni amma fakkiitti mana dhugduu maal godhan ofitti amanamummaa si keessa jijjiiramaa dhufe kana utubuu jedhee nama jechuudha. Riili gochuu hin danda'an dhugaa gochuu hin danda'u jedhamti. Gochuu danda'ee nama inni tuba waan ta'eef hin gargaara. Chaalenjiin akkuma chaalenjiin baay'een bakka gosa dhuftee keessa darbitee waggaa dhuftu hamilee biraa siif kennu wantoonni ittiin turfattu immoo barbaachisaadha. Wantoonni akka maallaqaa, wantoonni akka hojii iskiilii, wantoonni akka ispoortii, wantoonni akka qulqullina dhuunfaa keenya jechuudha. Uffatuma qabdu miidhattee uffattee nama gidduu deemuu fi xurooftee ittiin nama gidduu deemuun garaagarummaa baay'ee. Qulqullina qaama keetii eeggattee shaaworii galtee qullooftee foolii gaariidhaan nama fuuldura deemuunii fi foolii namatti hin tolle namni kunneen qabachaa
yookaan nyaara si bu'uuraa si bira darbuun garaagarummaa qaba. Yes. Wantoonni akkas akkasii kuni maal godhu konfidensii ati ijaarrachuudhaaf deemtu sana cimsachuudhaaf deemtu sana utubaa deemu maallaqaa qarshii 10 qaba buna si affeera jechuu caala qarshii 50 qaba laaqana fi buna wajjin buna wajjin yookaan namni qabu ay maaliif deemaa namni affeeru qabu nama keessatti gudurfamtee taa'u waliin ta'u maal godhu ni gargaaru jedhee sanan amana wantoonni akkasii dhufan wantoonni maallaqaa wal qabatan kunneen haala uffannaa fi wantoonni wal qabatan kunneen sana ibsuudhaaf fayyadamtu jara kana jedhee fayyadam malee akaarraa uffannaa fi fayyuu qabaattee guutummaa fi yoo qabaattee du'uu danda'a waan kana jedhu bannu taana adeema waan itti dhufu qabaachuu qabde sana mana akkaati jecha kanarra fayyadamtee sana qaama tokko natti fakkaata. Yoo naafuu barbaade አየ ጋሪ አስቼ እንግዲህ በል የምትለውን በል ምን ትላለህ? ዝም ሲበል ቀጥቅጣናለች። ያው ምን ትላለህ? ያው እስማም ማለት እንዳለችው ሰፖርት ያደርጋል ጉዞ ላይ እርዳታ ያደርጉላል። እነዛ ነገሮች ቢኖሩ ያው ማለት ይሄንን ነገር ማህበረሰቡ ኦልሬዲ ፈጥሮታል። አዎ ሲስተሙ ራሱ በቃ እዚህ ለመኖር የሚያስችል ብለው ሰርተዋል። ኦልሬዲ እነዚህ ነገሮች እንደ በቃ እንደተሰጡ ነገሮች መቀበል ግድ ይሆናል በሲስተሙ ምክንያት በራሱ ማህበረሰቡ ራሱ ይጫናል። ከዚህ ነገር ብትወጣ መልሰህ ኮንፊደንስን ሰስቴን ማድረጉላ ሊከብድ ይችላል። በጣም ከባድ በባዶ ኬስ ምናምን የሆነ እንትን ሳትል ኮንፊደንት ምናምን እንትን ብትል ትንሽ እንትን ይታረሳል በጣም ፕሮሰሱ ላይ ይጠቅማል። ኮንፊደንስን ምክንያቱም ብዙ ሰዎች ካየኩ የሆነ ነገር አቺቭ ካደረጉ በኋላ በጣም ኮንፊደንት ይሆናል። ገንዘብ ካገኙ በኋላ የሆነ ነገር ማለት ነው። ግን ያ ማለት ለእኔ አሁን ሙሉ ለሙሉ ያ ነገር ሪያሊቲ ነው ማለት ሳይሆን ማህበረሰቡ ሶሳይቲ የተፈጠረበት መንገድ ያ ሲስተሙ የተሰራበት ሙሉ ለሙሉ ከሶሳይቲው አፈንግጠ ደግሞ መጨረሻ ላይ ራሱ ወደ እብደትነት ውስጥ የምትቀየረው አንተ ራሱ ሶሳይቲ ውስጥ እንትን መሆን ሲያቅት ሲስተሙን መቀበል ሲያቅት ራሱ ወደ ውጭ ይተፋል። ያው ከዛ ትነቅላለህ። ምንም አማራጭ የለም። እንደውም እሱ እንደ ሽሽት ራሱ ልትጠቀምበት የምትችለው ጥሩ አማራጭ ይሆናል ያኔ ማለት ነው። ምክንያቱም የለም በቃ አካባቢ ላይ ያለ ሰው ወይ ማህበረሰብ ለዛ እንደዛ ሰርቫይቭ እንድታደርግ አይፈቅድልህም። ሳትጋፈጥ ነገሮችን እንዲህ ኢን ሪያሊቲ ሳትጋፈጣቸው ወጥተህ ሳትሞክር የሆነ ለቡና የምትከፍለው ገንዘብ ሳይኖርህ ለቤት ክራይ የምትከፍለው ገንዘብ ሳይኖርህ ምናምን ትመታለህ ማለት ነው። እንትኑ አያስችልም። በቃ ሲስተሙ ራሱ አያስችልም። ግድ ነው። እነዚህ በሪል ላይፍ ላይ የምታገኛቸው ነገሮች ስለሆኑ ማለት ነው። አዘይንደው ዘዴ ግን እነዚህ ቅድም ለማለት የሞከርኩት ዋን ሰዴን ከነቹ ዋን አያና ዋን ቃማ ዋን ያዳ ዮካን ያዶ ዮካን ሞ ያደን ነው ዋን ያዳ ወን የዱኩን ዋን ሰዴን ከና ዋን ወልት ካወጡ ፍቹ ዋን ሰሙቲ ሶ ጀሬን ኩኒ somehow wal eegu waan danda'a way waan baalaansii yeroo hundumaa baalaansii yoo godhan baalaansiin sun yoo jiraate konfidensiin real konfidensiin jennu sun inni as jedhu kun jechuudha continuous from self awareness የመነጨ ከራሱ ካንተ ከራስ አወቅነት የመነጨ ነገር ይሆናል። ኦፍ ቤኩ ከትራ ዋን መድዋን ተይፊ ጫለቲ ሰስቴናቢሊቲ ቀባታ ሞር ሰብስታንስ ይረጥ ይጃረማ ወንደ ይቱራ ሶ
inni caalatti hunduma caalayyuu faayidaa qabeessa natti fakkaata. Pilaasii immoo akkasumayyuu ta'uu numayyuu qabamu baalaansii gochuuyyuu qabamu jechuudha. Gama fiizikaalaatiin wanni qaamaan qabdu, wanni ayyaanaan qabdu, wanni yaadaan qabdu, wanneen kun baalaansii gochuun isaanii walii isaanii eegu waan ijoollee natti fakkaata jedheetiin yaada. Namoonni biraa yaada keessan yoo nu ibsitan hin danda'ama. Banadha waan ta'eef waan fakkaatu sana tuqaati yaada keessan kennuu dandeessu. I think yoo yaadni addaa fi yaadni dabalataan jiru ta'e as ceefisiifan waan dabalatan yoo qabaattan dabalaati. Yoo cuufne maal jettu? Natti toleera. Gabaabsinee yookiin dubbachuu barbaadan namoonni jiran dubbachuu barbaadan fakkaatan akkuma dura yaada fi jalqabaa bakka rakkoon sun maddee baruudha. Amala keenya rakkoo keenya waan ofitti amanamummaa nu dhoowwu sana baruudha. Ofii waliin irratti haasa'uudha. Kutannoo ofirraatudha. Waan uumamaan argamu irratti immoo yoo ta'e simachuudha. Waan jijjiiraman dandeenye jaalala qabaachuu hin qabne. Egaa amma umriin keenya guddatee of baree waan ofii kana laaluu jalqabu waan alaa kan dhaggeeffachuu jalqabutti bahe simannee kuma itti jiraannutti ibin ittiin of jajuu dandeenya bakka bakkatti. Amma ilaalchonni gara biraatti hin dabalamne sanatti jechuudha. Ammas jaalachuudha wantoota hojjennee nama keessaa yookaan itti bobba'amu sana irratti itti gaafatamummaa fudhachuu danda'uudha. Sirreessuu nan danda'a. Sirreessuu qaba. Anatu balleessee anatu deebisee tolchuu qaba jennee yeroo ofiif kennuudha baay'inaan hin fiigina. Tokkorraa tokkotti taa'anii kana wayyaa yaada jedhu keessa isaanii hojjetatanii booda waan hundaa caafnanii faayidaa qabuudha waan ta'e waan keenya wantoonni akkasuma maal waan hunda nu harka argaasa. Akkuma torban darbe jenne sodaan qaama kanaa ta'e ammas dura jettee turte. Sodaan qaama ofitti amanamummaa nama dhowwan keessa isaan isa tokko. Kanaafiyyuu gocha ofii waliin qaban irratti baay'ee sodaachuu osoo hin taane chaalenjii dhuunfaatti keessa jiruyyuu nama cimsa waan ta'eef ofitti amanamummaa sana hin dabala waan ta'eef dura mana kiraa jettee turte. Mana kiraa kafaluu yoo hin dadhabe jennaan as jaaluun sana akkamittan argadha ati jennaan inni immoo sanuma kafaluun akkamitti itti amanamummaa fi dabalatee karaa kamiinuu argadhu humnaanis hojjedhu fidi kiraa kana ofirraa kafalii hamilee isaa ilaala. So maal godha akka kan ittaan hojjettuuf si qopheessa. Chaalenjii sun jechuudha. Dhibbanni asitti argite sun biyya kanatti waraqaa argachuudhaaf yoo waggaa tokko hojjette san booda waraqaa sana yoo argatte gammachuun isaa guddaadha. So maal gochuun qaba chaalenjii kan biraa waraqaa sana argachuudhaaf kan na rakkise caala waan biraatti seenuu danda'a jechuudha. Sun maal la godhee hamilee kiyya dabalee qopheessuu fi humna kiyya dabalee waan kana keessa yoo hin darbe kanas hojjechuu nan danda'a. Qopheessa waan ta'eef chaalenjii tokko sodaachuun jechuunis gaafa kanaan dabalaan chaalenjii yaada qabaata irraa isa irratti mormii kaarra jira gaanoo uffatti. Asii gatte.
ኦኬ አሁን እንኳን ያው አሁን ልከራከር አይደለም ግን ምን መሰለህ አሁን ምን መሰለህ አንድ ፖይንት ማንሳት የምፈልገው አሁን ኮንፊደንስ በደንብ ነው ያየነው። ኮንፊደንስ በደንብ አይተነዋል ዛሬ በደንብ ነው ያየነው። ያ ተበትኗል። waliin dubbiin keenyas haguma torbanoonni dhufan dabalaa deemaa dhufee ኮንፊደንስ ያ ኮሳ ኤግዛክትሊ እና እዚህ ላይ አንድ ማንሳት የምፈልገው ፖይንት የሆነ ኤክስትሪም የሆነ የኮንፊደንስ ችግር አሁን ያለብን ሰዎች እንኖራለን። እኔም አሁን በሆነ ሳይድ ኤክስትሪም የሆነ የኮንፊደንስ ችግር ያለብኝ ቦታዎች አሉና ታውቃለህ ብዙ አይነት አሁን የተለያዩ ስቴጆች ላይ ሼክ ማድረግ ሊሆን ይችላል፣ ድምጽ መቆራረጥ፣ ኢቭን በጣም ትልቅ ፖቴንሻል ትልቅ አቅም ኖሮን በጣም ላይክ የአንበሳ አቅም ኖሮ ላይክ የአይጥን ላይፍ የመኖር ያህል የሚኖር ብዙ ሰዎች አሉ። እስቲል እኛም አለን እዚህ ውስጥ እንኖራለን በእርግጠኛነት ሰማት እኔ ጋርም ያለ ነገር ስላለ ማለት ነውና አንዱ በጣም ማለት የምፈልገው ነገር አሁን እኔ ምንድነው ብዬ ያሰብኩት ቻይልድ ሁድ ወይም ደግሞ ቻይልድ ሁድ ሚሞሪ ሪቪው በጣም ያስፈልገናል። ወይም ደግሞ ቻይልድ ሁድ ብቻ ሳይሆን በወጣትነታችንም ሊሆን ይችላል ያጋጠሙ ነገሮች ሪቪው ማድረግ። ኤክስትሪም የሆነ የኮንፊደንስ ችግር ሊኖርብን ይችላል አሁን በሆነ ሳይድ እንዳልከው ማለት ነው። ለምሳሌ ቅድም ያልነው ድምጽ አያምርም ያልነው ሰው በእርግጠኛነት ትራውማቲክ ኤክስፒሪየንስ ውስጥ የከተተው የሆነ ሞመንት አለ። ያንን ነገር ሂል እስካላደረገ ድረስ ምክንያቱም አሁን እዚህ ቦታ የተገናኘንበት ዓላማ አንዱ ይሄንን ሂል ማድረግ አይደለም። ያችን ሂል እስካላደረገ ድረስ መራመድ አይችልም። ስለዚህ አንዱ በጣም ሪከመንድ ማደርገው ነገር የሆነ ነገር ኤክስትሪም የሚሆንበት ሌቭል አለ አይደለ? ለምሳሌ ኮንፊደንስ የለኝም ብለህ አንዳንዴ ዝግጅት ስላላደረግክ ምናምን የሚመጣ የኮንፊደንስ ማጣት አለ አይደለ? ከዛ ደግሞ ከዛም ያለፈ ነገር ይኖራል። አንዳንዴ ጭራሽ ይብን አንተ የሰውነት አካል መስሎ ሁላ ይሰማሃል። የሰውነት አካል ይሄ ነገር ይብን ከኔ ጋር ሚለያይ ነገር አይደለም ብለን ጊቭ አፕ ያደረግንበት ተስፋ የቆረጥንበት ሳይድም ይኖራል። ስለዚህ አንዳንዴ እዚህ ላይ በጣም ቻይልድሁድ ሚሞሪያችንን ሪቪው ማድረግ ቻይልድሁዳችንን ያሳለፍነውን ትራውማቲክ ኤክስፒሪየንስ በጣም ሪቪው ማድረግ አለብን ብዬ አስባለሁ። ከዛ ሌላው በሐሳባችሁ በደንብ የተስማማሁት ምንድነው እነዚህ ፊዚካል፣ ኢሞሽናል፣ ሶሻል፣ ስፒሪቹዋል ኖሌጃችንን ማሳደግ በራሱ ይሄ ኮንሲስተንት የሆነ ይሄ የምንፈልገውን አይነት ኮንፊደንስ ቀደም ያልነው ኮንፊደንስ አለ አይደለ? እሱን ኮንፊደንስ ለመገንባት ትልቅ የሆነ ግብአት ይሆናል ብዬ አስባለሁ። ምክንያቱም ለምሳሌ ቀደም እንትናም እያለ የነበረው ማን ነው አይ ቲንክ ነባ ፕሪፓሬሽን ከሌለ ኮንፊደንት ልትሆን አትችልም። ኦፍ ኮርስ ሁሌም ፕሪፔር ባደረክ ቁጥር ደግሞ የሆነ ቀን እንኳን ፕሪፔር ባታደርግ ሞር ኮንፊደንስ ትሆናለህ። እና እነዚህ ነገሮች አትሊስት ለምን ይጠቅሙናል መሰለ? ሰብኮንሺየስ ማይንዳችን ብሊፍ ይኖረዋል ለሌላ ቀን ገብቶሃል አይደል? ለሌላ ጊዜም መዘጋጀት እንደምትችል ታምናለህ። በቃ ምንድነው ራስህ ላይ ኮንፊደንት ሌላ ቀን ባትዘጋጅ እንኳን ለምሳሌ ሁሌ ተዘጋጅቶ የሆነ ነገር የሚያቀርብን ሰው ሳይዘጋጅ ቅረብ ብትለው ራሱ ሰብኮንሺየስ ማይንድ ኦልሬዲ ይሄ ሰውዬ እንደሚችል ግራጁዋሊ ያምናል፣ ተምሯል። ስለዚህ የሆነ ሰዓት ላይ ያ ሰውዬ ጀስት ኖርማል ነው። ፕሪፓሬሽን ወሳኝ ነው። ሀቢታችንን ማስተካከል፣ ኢሞሽናሊ ስቴብል መሆን። ለምሳሌ በሚያናድዱ ሰዎች መካከል ሁሌም ስቴብል የሚሆን ሰው ምንም የሚያናድድ ነገር ቢመጣ ኮንፊደንት ነው። ስለዚህ ኢሞሽናል፣ ፊዚካል፣ ስፒሪቹዋል በማይንድ በኖሌጅ ራሳችንን ማሳደግ በአጠቃላይ እነዚህ ነገሮች በሙሉ በፋይናንሻሊም ጥሩ መሆን ለምሳሌ ኮንፊደንት ያደርጋል ኦብቪየስሊ። ምክንያቱም ብዙ ነገሮችን በገንዘብ የሚታለፉ ነገሮች አሉ። ምክንያቱም ያ ነገር ኢንድ ሪዛልት ላይሆን ይችላል። ራስህን እንደዚህ አይነት ነገሮች ከተደሙ ወደ ሂፖክራሲ ወይም ወደ ግብዝነት መግባት የለብህም። ግን ሰብኮንሺየስ ማይንዳችንን ለማሳመን በጣም ግብአት ይሆናል ብዬ አስባለሁ።
እና ያው መጨረሻ ላይ ማለት የምፈልገው ነገር ምንድን ነው እና በቃ እኔ እንደምለው ከሆነ እሺ ጥያቄ ያብዛሽ ነው። ኮንፊደንስ የሚባል አባባል አለ። wanti akkasii kun maalirraa madda maal fakkaata? Thank you በጣም ፖይንትሽ ማለት ነው ምን መሰለሽ ሲፈም ማለት ነው እንደኔ ኦቨር ኮንፊደንት ብዬ አይደለም የምገልጸው አንሄልዚ ኮንፊደንት ለምሳሌ አንቺ የስ በቃ ኦቨር ሳይሆን በቃ እንትን ነው ጤነኛ ያልሆነ ለምሳሌ በጣም ብር ስላለሽ ብቻ ከሆነ ኮንፊደንስሽ አንዳንዴ በብር ማትገጃቸው ነገሮች ደግሞ ይመጣሉ። በጣም ጥሩ ለዛ ነው አሁን ቅድም ያቺ በቃ ሶስቷ ኮንፊግሬሽን የምታስፈልገው እዚህ ጋር ነው። በቃ አሁን በደንብ አመጣት። እቺ ብር ስላለ ብቻ አይደለም ኮንፊደንት መሆንም የሚገባ ማለት ነው። ሌላ በብር የማትገዛ ነገር አለ እና ለዛ ነው የስፒሪቹዋል የፊዚካል እና የማይንድ ኮላቦሬሽን የሚያስፈልገው እና እነሱን እንትን ማድረግ እነሱን ባላንስ ማድረግ የሚያስፈልገው ይሄ በጣም ቆንጆ ነገር ነው። ቀጥል። ስለዚህ አንሄልዚ የሆነ ኮንፊደንስ አለ እኔ ብዬ ነው የምገልጸው ማለት ኦቨር ሳይሆን አንሄልዚ በእኔ አገላለጽ እንደዛ ነው። ስለዚህ ይሄ በሆነ ነገር ላይ ብቻ ዲፔንድ የሆነ ኮንፊደንስ ከሆነ አንሄልዚ ይሆናል። መልሶ አንቺንም የሚጎዳሽ ሌሎችንም የሚጎዳ ይሆናል ማለት ነው። ከዛ አንቺንም ያው ሳቲስፋክሽን ያሳጣሻል መጨረሻ ላይ። ለምሳሌ ፓወር አለሽ ኦፍ ኮርስ ሁሉም ነገር ግን በፓወር ይሆናል ማለት አይደለም። የሆነ ሰው ከአንቺ ፓወር በላይ የሚሆንበት አጋጣሚ ሊኖረው ይችላል። ወይም ደግሞ አንቺ ፓወር ስላለሽ ብቻ ኮንፊደንት ስለሆንሽ ራሱ የሆነ ሴንስ ኦፍ ሰልፍን በሆነ መንገድ አታል ማለት ነው። ስለዚህ ኃይልሽ እዚህ ላይ የምትለው ነገር ካለ እስቲ ለሲፈን እኔ እዚህ ምንም የምጨምረው ነገር የለም። በደንብ ነው የገለጽካት። እንደውም አንተን ቃል ወድጃታለሁ። እቺ አንሄልዝ የምትለዋ ጤነኛ ያልሆነ በራስ መተማመን ማለት ነው። ምንም ሳይኖረው ኦቶ ማንቀባጥን ይበር ምንም የለውም እኮ ባዶ ኪሱን እኮ ነው። ግን በቃ እንደ አክት የሚያደርገው እንደ ቢሊየነር ነው እና እቺ አሁን ዮጋን ሞ ምንም ሙቀት የለውም። በቃ አክቱ ግን በቃ ጭራሽ በቃ እዚህ ምድር ላይ አዋቂ እሱ ነው። ወና ከከና ጤነኛ አይደለም፣ ጤናማ አይደለም። በቃ ዋኑማ እንትኒ ወማ ኮብራ ቀባዴ ማን ነምን ኩን እንትን ሊሆን አይችልም። ምንም መሰረት ያስፈልጋል። ኮንፊደንሲን ጅራችሁ ዳፊ ዋቀባችሁ ቀብለ you have to be something ዋንተ ወይ ጅራችሁ ቀብ የሆናሎጂ ዳንቴ ሰደርካ ያደት ሰደርካ ሰሙት ይወቴ ሰምናሎጂ from this world አዱኛ ከረራ ወን ጥቆ ወን ቤቱ ወይ ጅራችሁ ለለውባ ሲስተም አዱኛ ሆነ ከምትከው ጀታ ጅሩ ወይ ዋን መጥቆ ቀባችሁ ዋኑ እንደቤቱ እንደሌጂ ነው ማለት so ሰደርካ physically strong namni qaama jabaa qaamatti jechuudha. Qaamatti namu ga'eessa wayii nama jabaa wayii jechuun nama qaama isaallee eegu wayii nama qulqullina isaa eeggatu jechuudha. Keenya akkasii fandoo kaasaa turte jechuudha. Jarri kun lamaan jiraannaan immoo ammas ayyaanni nama sanaa hin tola jechuudha. Bargit isaanumayyuu foorman godhu ayyaanichaadha. Jalqabumayyuu qaama namaas ta'e yaada namaas foormiin godhu normaalii ayyaana nama sanaati. Ayyaanicha foormii godhu ayyaanni waaqarraa bu'aa waan ta'eef jechuudha. Kana keessa yeroo biraatitti itti deemnee abiraarra'uu dandeenya, sirriitti badina irratti haasa'uu dandeenya. I think waan hin dabalu qabu waan baay'ee isin lamaan amma bareessitanii kaaftaniirtu waan ta'eef isheenis bareesseetu kaasee siifanis akkasuma. So wanni hafe yoon jiraatiin yookaan namni yaada qabu yoon jiraatiin asumaan yoo cufne maal jettu? Ananatti toleeras nageeras galatoomaa. Asii waan jettu qabda? ቴንኪ በጣም አሪፍ ነበረ። ግን ፓራዶክስ የሚመስል ግን አንድ ሀሳብ ሳልል አልወጣም። እሱ ምንድን ነው? አንኮንዲሽናሊ ኮንፊደንት ሁኑ ማለት እፈልጋለሁ። ሃው እንዴት? ላይክ ምን መሰለህ ኮንፊደንስ በራሱ አሁን የሆነ ነገር ስላለ ወይም ሳይሆን
ኮንሸስ በሆነ ወይ ኮንፊደንት መሆን መቻል አለ። ለምሳሌ የሆነ ነገር አታውቀውም፣ ባለማወቅ ኮንፊደንት መሆን መቻል አለ። ባለማወቅ ኦፍኮርስ አታውቀውም ማለት ግን ለዘላለም አታውቀውም ማለት አለ። አለማወቅህንም አታውቀውም፣ ነገ ታውቀዋለህ። አለማወቅህንም አታውቀውም። ስለዚህ ኮንፊደንት ሊያደርግህ ይገባል። ብር የለህም የለህም፣ ነገ እንደምታገኝ ታውቃለህ። ስለዚህም ኮንፊደንት ሊያደርግህ ይገባል። ሂፖክራት መሆን አለብህ ማለት አይደለም። አንኮንዲሽናሊ ኮንፊደንት መሆን አለብህ። ከውስጣዊ አቅምህን ከመረዳት የመነጨ ኮንፊደንስ ግን ሁሌም ያስፈልጋል። ማለት ሁሌም ቀና ብለህ መሄድ መቻል አለብህ። ሁሌም አንኮንዲሽናሊ ኮንፊደንት መሆን አለብህ። በጣም ጥሩ። እንደመጋፈጥ ማለት ነው አለመፍራት። ኤግዛክትሊ በቃ ላይክ እውነታውን ላይክ ማመን እና ኮንሸስሊ መኖር። ለምሳሌ አንቺ የሆነ እኔ የሚያስፈራኝ ሳይድ ቢኖር ያንን ሳይድ ካወቅኩት ኮንፊደንሴ ቢልድ ይሆናል ማለት ነው። ግን ዞሮ ግን አውቄው ግን የለኝም ብዬ ካሰብኩኝ ኮንፊደንት ይሄ። ስለዚህ አንኮንዲሽናሊ ኮንፊደንት መሆን አለብን። ምክንያቱም በዚህ ዓለም ላይ ሁሉንም ነገር ታገኘዋለህ። ሁሉንም ነገር ደግሞ በአዌርነስ ውስጥ ነው አይደል ያለው። ሁሉም ነገር ማይንድ ውስጥ ነው ያለው። አዎ አሁን እዚህ ጋር እኔ እንትን ትሪገር ያደረገኝ መሰለህ ይሄ እኔ አንድ ሙሉ ለሙሉ the future is chaotic አይደል? wanni fuulduratti ta'uuf jiru wayii uncertain ነው። ፊውቸሪን uncertainty ዳን ጉቱዳ እንበቁ ምን ሊሆን እንደሚችል ምን ሊፈጠር እንደሚችል አላውቅም። ነገ ማለት ነው። ከዚህ ሲወጣ ምን ሊፈጠር እንደሚችል አላውቅም። ግን ምን አደርጋለሁ? በተቻለኝ አቅም ሁሉንም ፕሮባቢሊቲዎች አያለሁ። ሁሉንም ፖሲብል ፕሮባቢሊቲዎችን አያለሁ። ዋን ታው እንደንዳጀሬ ያዱ ሁሉ መሳቱ ሰሙንኮ ወዲያው ካልኩሌት ያደርግልኛል። asiyonan ba'ee gara hojiitan deemaa jira. Taaksii biran dhaqaa taaksiin qabadhee deemaa jedhee possible probability wajjin calculate argina yookaan taaksii dhabuu hin danda'a. Kanaafuu akkana godhee sanan deema jedhee waan ta'uu danda'u waan ta'uus akkatti ta'uus hin dandeenye sababa ittiin ta'uu danda'u sababa ittiin ta'uu hin dandeenyes calculate argina አይምሮዬ ያስቀምጥልኝ። ችግሩ ግን ከዚህ ውጪ የሚሆኑ ነገሮች አሉ እኔ ማላቃቸው እኔ በካልኩሌሽን ያልደረስኩበት because it is uncertain ብለናል። future is uncertain ብለናል። ኦኬ ሶ እኔ እቺ ምን እላታለሁ እንደው ራሴ ላይ ሳይሆን ለዛ በማላቀው ነገር ላይ ነው መተማመን ብዬ እገልጻለሁ። አገላለጼን ከወደዳችሁት ደስ ይለኛል። ባትወዱም ችግር የለም። ግን ምንድነው ይሄ በማላቀው እኔ የማላቀው ነገር አለ something ኦኬ እኔ የማቃቸው ነገሮች ሁሉንም ደርድሬያለሁ ሊሆን ይችላል ብዬ ያሰብኳቸውን ነገሮች አስቀምጫለሁ። በሪዝንም አስደግፌያለሁ በተቻለኝ መጠን ማለት ነው። ግን because of the future is uncertain innumtu boru waanan beekneefu guutummaa informationii waan boru ta'uu danda'u hundasaa geometrically calculate godhee bira ga'uu waan hin dandeenyeef garuu maalan godhaa waanan hin beekne sana kan dhiisa waan biraa jechuudha. ኦኬ ለማላውቀው ነገር እተዋለሁ እና እሱ ላይ እተማመናለሁ። ለዛ ለማላውቀው ነገር ማለት እና እደሰትበታለሁ። ያ ነገር ሲከሰት ራሱ በጣም ደስ ነው የሚለኝ። ታውቃለህ አሁን የሆነ እንደዚህ ያልጠበቅኩት ነገር እንደሚከሰት ቦታ ስለምሰጠው ያቺን ክፍተት ስለምጠብቅ ልክ ስታገኘኝ እና ስትመጣ ምናምን በጣም ነው ደስ የሚለኝ። ታውቃለህ እና አሁን ያልከው አንኮንዲሽናሊ ኮንፊደንት መሆን ራሴ ላይ ሳይሆን ከኔ ውጪ ባለው አካል ላይ ቢሆን የሚል አስተያየት ነው ያለኝ። አመሰግናለሁ። እንዲሁ ነው ገደሎ ዋናው ኮንፊደንት ነው። አንተ ውጪ ምን አንተ አመሰግናለሁ። የመጣ ጊዜ እንድታሸንፍ አዎ በቃ ይኸው ነው። ኮፒ ታቴ ጉዳውን ትግዳ ኮፒ ታቴ ትግዳ የራሱ ለመጋፈጥ ዝግጁ ነው። በቃ ወን ልፍ ያደርጉ በቃ ነምባ ኬሰን ደርበቴ ነከሲቶ ኮፒሱ ደንደው ማንዲ ሴት ይዘን ቀባችሁ ደንደውን ትልቅ እንትን ነው እና የሰማነውን በልቦናችን ያሳድርልን ብንልስ። አሜን። ምንም ግን አልቻልኩም። ኦነስትሊ አልቻልኩም። ለምሳሌ አንተ ልቦና በጣም ካሁኑ እያደረ ነው። ገባ የቱ
ገና ሳልተኛ እያደረ ነው። አሜን ያረባክ እቺ ቢ አንኮንዲሽናሊ ኮንፊደንት የምትለው ፖይንት የተጠቀምኳት በዋናነት ይሄ ኮንዲሽናል ኮንፊደንትን ኮንዲሽናል የሆነውን ኮንፊደንስ ለማስቀረት ነው። በነገሮች ላይ የተንጠለጠለውን ኮንዲሽናል ኮንፊደንስ እኮ ያስፈልጋል ብለናል አይደለ? ወደ አንኮንዲሽናል ኮንፊደንስ ለመድረስ በራሱ ይሄ ኮንዲሽኑ ያስፈልጋል። ግን ቅድም አንተ እንዳልከው አንኮንዲሽናሉ ግን ሁሌም ይቀጥላል። ለምሳሌ አንተ አስቀመጥክ፣ በቃ ፖሲብል ሪያሊቲውን አስቀመጥካ። ታክሲ ባጣ በእግሬ ከዚህ እስከዚህ ያለው መንገድ ሄዳለሁ ወይም በባስ ሄዳለሁ ምናምን። ከዛ ውጭ ያለው ነገር ግን ምንድነው? አንኮንዲሽናል ነው ይሆናል። ገባ? ከዛ ውጭ ቢመጣ ግን ምንም አይመጣም የሚለው ነገር አንኮንዲሽናል ያደርገዋል ነገሩ። ለምሳሌ በቃ አሁን ብር ደሞዝ ባይገባልኝ ላይክ የሆነ ዕቃዬን እሸጣለሁ ከጓደኛዬ ወይ በደራለሁ። ከዛ ውጭ ግን ያለውን ነገር አህላቅም ኢቭን በቃ ከአቅሜ በላይም ነው በቃ። ስለዚህ ለሆነ አካል መተው አለብኝ አይነት ለዛ ነው ከራሴ ናይስ በቃ ያ ነው በቃ የሰው ልጅ የሚያስፈልገው ኮንፊደንስ ለኔ ያ ነው። ገባ አይደል? በትክክል ከራሴ ያወረድኩትና ለሆነ አካል ለማላውቀው አካል የሰጠሁት እኮ ለዛ ነው። ምክንያቱም እኔ የምችለውን ካልኩሌሽን ሰርቼ እኔ ይሄ ከሆነ ይሄ ይሆናል፣ ይሄ ካልሆነ ይሄ ይሆናል ብዬ አስቀምጫለሁ። ግን ከዚህ ውጪ ኮንዲሽናል ስታደርገው ምን ይፈጠራል? አየኸው፣ ኮንዲሽናል ስታደርገው ምን ይፈጠራል? ኢሚዲየትሊ ወጣ ታክሲውን ስታጣ መበሳጨት ትጀምራለህ። ኮንዲሽኑን ያንን ክፍተቱን ካልታውክ ወይም ኮንዲሽናል ካደረገው ኮንፊደንስን ገባ። ስለዚህ ሁሉንም ነገር ተቆጣጥራ አትችለውም። ስለዚህ አንኮንዲሽናል ኮንፊደንስ ያስፈልጋል። ዋቴቨር ኢን ላይፍ ሀፕን ያድርግ። አሁን ስትወጣ ምናምን ነገር ያጋጥምህ፣ ግን you should be በቃ ኮንፊደንት። አንተ ያጋጠመህ ነገር ምናልባት ከዚህ በፊት የሆነ ሰው አጋጥሞታል። አንተ የመጀመሪያው አይደለም። ጃንቴ በቃ እንደማር ነው በቃ የላስኳት እቺን ሐሳባው ደስ ነው ያለኝ ታውቃለህ። ብዙ ነገር እንደዚህ ውስጥ አየሁ ዋን ባየተኩ እንዴ እስማም እግዚአብሔር መንፈስ ነው ያደረብን ያደረብን ያወራ እኔ ወዲያው እኮ ነው ያደረብኝ። ቅድም ስትናገር ነገር ያለው አንዳል አልሰማኝም እንጂ ወዲያው እሺ ቀጣይ ሳምንት በቆንጆ ልጅ ተመልሰን እንገናኛለን። እንዲኬኛ ይወለደው ማዳፋዳ ደቂ በጣም እናመሰግናለን። እሺ አይ ነጋት ብላ ተወለደለ ነጋታ አልፋዳ ወደ ጅርተን እንደውም ተጋቶ ማይ ነጋት ካፕቴንስ ኢንቦክስ ነው ወዳውን ቴክስት ነው ካቲ ሊፎየት ነው ያ ወንያ ከፎየ ወርባደም ይወጅራቴ ነው ጎዳቴ ነው በሬሳቴ ፎየስና akkana jennee nu barreessuu dandeessu nu barreessaati mata duree biraatis mata duree irratti otoo haasaneettanii yaaddan yoo jiraate bilaas waan akka yaadatti qabdan yoo jiraate barreeffamaanis nun ga'uu dandeessuu deebinee irratti haasa'uu dandeenya. akkana jenna ulfaadhaadha nagaa ta'a torbee walagarra galatoomaa gaa. አየሽ ነጋት ብላሽ በጣም እናመሰግናለን። ቴንክ ዩ ሲቱ ነጋት ብላሽ። እሺ ባይ እሺ ነጋት